harkafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nagaa waaqayyoo bakka jirtanitti naqaqqabu jecha kun qophii tumsa mo'aati kan torbanitti naqa tokko simbiraan geenyu yoo ta'u kan qindeessee isinii dhiyeessu ani kalaalees fa'ooti hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin ta'an afeerraa kooti turtii gaarii. Kabajamtoota daawwattoota keenya har'a imala gara magaalaa hoolotaatti taasisneerra nama dubbisuu iyyaafachuu deemne qabna nama kanammoo waliin haa dubbisnu isiniin jedha hamma xumura qophii keenyaatti nu faana ta'a. Kana kiristoosin ammasa waaqeffadha. Isa otoon dhalateen hin dura yaade nuuf karoore. Ammas isa yaada gaarii nuuf qabu guyyaa rakkinaatti isa duuba kan ta'e kiristoos na faarsa. Baay'ee galatoomaadha waaqni isin haa eebbisu na barbaaddanii gara lafa kanaa gara namni dhufu hin malle kana kiristoos waan iddana jiruuf waan inni immoo na keessa jiruuf akkanan hin banne barbaaddanii waaqayyo mul'ata isin keessa kaa'ee gara koo dhuftaniif waaqayyo isin haa eebbisu. Ani maqaan koo faarfattuu Dasii Galataan jedhama. Kanan itti dhaladhe lixa shawaa aanaa gindabarat jedhamu tan dhaladhe achumatti tan dhaladhe guddadhe waldaan ani jiru waldaa cuuphaa jedhamti yeroo sana amma biraana kiristoos jedhamti ammas achuma keessan jira iddoon dhaloota koo akka kana fakkaata gooftaa achumatti tan fudhadhe nama umurii waggaa 12 ta'ee tana maatiin koo maatii qaalluu waaqessanii
maatii gooftaan beekne keessa baay'ee waan dararamaatii turreef duras maatiin koo baay'ee seexanni waan dararaa tureef ani baay'ee furmaanni kana keessaa nama furu hin jiru. Maaliif waaqessitoota isin ajjeesuuto kan du'e biyyoodha kan jiru nu maariyooto jettanii maaliif waaqa akkanaa waaqessitu hin jedhaan ture. Waaqatti garaan guuranii jedhu isaan. Gaafan furmaata kana argadhee na gargaaru ijoollee xiqqoo ta'een yoo ta'e ijoollee akka kanaa akkashii kanaati yeroo nani gara gooftaa dhufu jechaadha. Taqaawwimoo gurguddaa hin kaasa. Gara ollaa namoota dhaqee tanan tapha deemna malee hojii hojjechuu hin calqabne jechuudha. Hojii nun hojjisiisanii taphuma deemna gaafa naqu. Eessa dhaqxuun jedheen guyyaa sanbata akka ta'e garuu hin beeku. Tsalotii dhagnanaan jedhan maal jechuudha tsalotii jechuuni jennaan waldaa maal inni waldaa jechuun jennaan waaqa waaqessinaa jedhan waaqni isaa eenyuun maqaan isaa jedheen kan keenya oofaa jedhuu garanfasa jedhuu maqaa seexanaa maqaa adda addaa qaba maqaan isaa eenyu jennaan maqaan isaa yesuus kiristoos jedhamanaan jedhan baqaanis isin faana dhaqaa kam godhuun jedheen. Seexana kaadee yesuus amane jedhu innaanan bakki seexana itti kaadan hin jiraan jedheen eeni naan jedhan ishi baqqaas hin faana naqadheeni uffata wayinaa kennanii uffata mormatti maradhu qamisii irraa citte wayii ijoolleedha waan ta'eef ishuma fudhadhee isaan faana gara waldaa dhaqe walditti yeroo sana waldaa xiqqoodha mana namaa keessatti waaqessu iddoo sanatti dhaqee gooftaa argadhe. Namni sun ammayyuu jira yeroo sana waldaa cuuphaa keessa jiraate amma qeesi gaddafaa urgaa jedhamu amma waldaa makkaan yesuus gindabarata achuma jiru isaan qeesii ta'anii too seenaa gurguddoo qabu isaantu gooftaan amansiise deebi'ee gara mana maatii kootti gale baqa maatiin koo har'allee yoo gooftaa fudhatan umuriin isaanii waaqayyo dheeressee gooftaa argatanii haadha koo tafe abbaan kiyyallee haaluma sanaan xiqqoo turanii wal'aansoo gurguddaan qabeen. Akka isaan gooftaa argataniif ofii kiyyaafis dararama gurguddaa ari'atama gurguddaa maqaan balleessite maatiin keenya sanyiin keenya kan hin beekne aadaa nuti hin beekne waaqa nuti hin beekne waan jedhaniif namoonni sana irratti kaka'anii baqqa intala galataa kana sirii yesuus kana ishiitu fagamoo ishii irratti malee bu'u mucaa amma kanaa dhoowwachuu dadhabanii. Kan joorsan olii gadi jedhu manaa nan ari'atamaa alaa isin jedhu garuu gara waaqattan baqadha. Akkas naan jedhe abbaan koo dhaqee tanan bakka inni ataakiltii bishaan baasutti abbaanii yesuus amanee seexana kaadeen dhufeen jedhe. Na'eeti akkasumatti akkuma ataakiltii bishaan baasutti lafatti gadhaabe dasu. Dandeessee ofirraa dhoowwi taa'ii seexana kan jettuun kanaa naan jennaan maqaadhuman isaa amanee dhufee yesuusuma kana narraa dhoowwan jedheen. Ishii jedhee zimuma jedheen numaan dubbanne gara maatitti hangalee ishii yeroo dheeraa narratti beeksise malee ishii dhokseetuma zim jechuun ture yeroo mara oofa waan jennee isaan irraa fuunee oofa sana maqaa isaa dhoofnuufi waa ishiin naan jennaan amma afaan koo guddisee tananiin ishii amansiisuuf jecha oo jedheen oo kana guddisee waan oofa jechuudha afaan faatti dabaluu naafi oofa sana amaneen dhufe gaa achumaanan gadi fiigee tanan. Yaa yesuus kiristoos dhiifama naa godhi si amanee tanan dhufe oofa kun maal gochuu afaan koorra dhufe jibbeera waan ta'eef ani oofa kana hin jaaladhu hin barbaadu waan ta'eef afaan kiyyarra ati naa balleessadheen qophaa'eedheen gattutti dhufeen gadi ba'een ol deebi'e. Sana booddee maqaa seexanaa oofa jedhamu kanas waamne anumarraa beeksise gaafan gara manaatti galu maatiin diinni kun keessa jiru na ari'atu na lolu baay'ee. Yesuus kana na dhiisisuudhaaf manuma keessaa na calqabe goluma keessaa manuma maatiitti dhaladhe keessaa gaafa guyyaa argadhu qabe garuu inni na keessatti na keessaa dhalachuu waan barbaadeef gara gola sanaa dhufe indiite akkana ni didu godhe ija akkan jabaadhu godhe beela akkan danda'u godhe ari'atama hundumasa lakkee dheetuma naqaa itti fufee. Yeroo muraasa eegan deddeebi'ee booddee cuuphaan calqabee kutaa lama baradha yeroo sana cuuphaa xiqqate timirtii jedhama eenyudhaan afaan amaariffaatiin waraqanne eenyuun tokko hin jiru isa nu barsiisanii baqa yeroon gara cuuphaatti dhiyaadhu nama umurii waggaa 12 waan hin ta'eef cuuphamuun ittiin jiraatu akka waldaa biraana kiristoos yookaan biraana kiristoosan amma jennu xafaanna dhufaa yeroo sana maxammiqaanii jedhamti
Okan kudashan kud afuri oltu chopama malen chopaman namon negor guddan gabaad ek embe kwanta fi sanfana gara gabaasana deke pen chopam to ta gasuma malif de abde umrin ken genye nan jennana nanne yona fe modura yoka sitan darara majira amma mo yona fe malif afte ma nan jedu jede nan deke erratti mariyatani gara duma tide barsani yo duba yo difne mo chan kun gara duba tide bite debisani arka diinatti afti waan ta'eef cuuphamuu qabdi kan jedhamuun jaarsolii yeroo sana jiran ne cuuphan gaafa guyyaa cuuphaa sana kirkiree oggaa akkana ta'uu isa dhumaa irratti oggaa dasii galataa jedhanii na waaman gammachuun koo of na wallaale nan cuuphamee galee geetaayiraatii irbaata gooftaa isa jedhamu fudhanneetu gaalafti kun lafa siddatii waan baay'ee isaatu jira irbaata gooftaa fudhadhee oggaa sagantaa isaanii xumuran harka baasanii nu gaafatanii jechuun namoonni faarfattootatti galmaa'uun isinitti jiraatu jennaan faarfattoonni jiran haadhotii jira warra dudulloomuu warra gurguddootu jiru tolee jedhee tanan baqaanii tokkoffaa irratti harka baasee galmaa'ee galgalma sun deebine gaafa guyyaa qidaameti gaafasuma galgala achi bulee qo'adhee tanan sanbata faarfattoota wajjinii walitti dabalamee faarfachuu eegalee haadhotii wajjiniin haadhotiitu na guddise haadhotii gidduuttan guddadhe ijoollee ta'e isarraa heegalee deemsa jireenyaa itti fufu kana ittuman fufee jabaadhee wantoota koree waxxaatotaa keessa ta'ee faarfattootafis meeshaa booddee utuman isaan faana jiru kiraara wayii irrukutu warri dhiiraa kiraara kana kiraara sibaa godha achiin irraa fuudhe tananna rukuta innaan mucaan wayiin jira ammallee mana gooftaa jiraachuu baateyyuu kiraara rukutiin kiraara rukutanii farsootu qallata jedhanii akkamitti dubarri kiraara rukuttii jedhe ittiin gasheefinnaan achumarraanii ahaayi yoo waaqni kenneef waan danda'uu jedhaniin abbaa amantii tammasaan gara gooftaa deemanii haadha gooftaa jedhamu ayyaantu dhamti yoo ara otoo dhiirri jirummaa ishiidhaa kennamuu hin danda'u akkamitti durbaa kenna waaqni otoo dhiirri jiru jedhe. Ayani kiraaratu faarfate sagalee dhageessise malee isin rukuchuufan miti yeroo waan jedheen waan faarfadha jedhee tanan itti kenne namni kiraara toshuu danda'u tokko achi keessa jiru amma gara gooftaa deemani qaamni koo furdoo akka eenyu waan ta'eef haadha bajjoo hin barbaaddaatii naan jedhe rukuchuu kanannaan ishi nan barbaadaan akka jeelan jedheen kiraara kirrii shanii naa toshi saayinaarraa isumaanan calqabee rukutu. Isa booddee waaqayyo faarfattoota dhiiratu dhufa faarfattoota dubaraa hin beeknu faarfattoonni dhiiraa kun gara sana yeroo dhufanu isaanuma faarfata ani dubartiidha akka faarfannaan kennamus hin beeku ani kan hin beeku mana keessa qulqulleessuu keessummaadha miila dhiquu wantoota garagaraa nyaata warra keessummaa dhufanii warra daaqunaati wajjinis wanti nan keessaa dhabamu jiru hunduma isaaniin gargaara haga kam lolli yoonatti baay'ateeyyuu kiristoos kun keessa kootti hankooti mati narraan fudhatamin ati na keessaan ba'in. Atinatti addan ba'in hin jedha sittan qabadha akka waan na jalaa buutti akkanuman deema yoo ittiin ariyanis manaa iseessa isoon ariyame hin beela'u isuma qabadhee tanan sumaa jedhee tanan atinatti addan ba'in nan dhiisin kaa yoon du'e immoo gara keen dhufan jedhaan innaa waaqayyoo na gargaaree dararama ariyatama sana keessas na dabarsee yeroo sana keessatti akkaataa akkasiitiin tajaajilu utuman ani tajaajilu maal jedhu isaanillee gara gooftaa dhufanii torban sadan waaqa amananitti diinni baqa yaada isaanii garagashe dafanii biqqalanii dafanii goggogan akkuma sagalee waaqaa jedhu sanii gaafa gooftaa argatan dafanii argatanii durayyuu immoo kaadaa kan jedhamu tokko kaadu seexanaafis immoo afaanim jaarsa waldaa yookaan jaarsa. Afaanis baabiloo himu seexanaaf seexanni oggaa bu'ee nama irraa fagu qaba achitti gimbii nuti dhannu oofa jedhan san afaan oofaa achi dubbata warri fagu dubbatu sana isa dabarsee namatti himayyu mana keessattis immoo wantoota garaagaraa hin qopheessuuf waan seexanaaf aarfamu waan seexanaaf dhibaafamu waan akkasii qopheessu achi gara gooftaa dhufanii waaqa amananii baay'ee gidduu sanatti jabaatan otoo jedhu isaan. Gara booddeetti akkaataa ittiin diinni argatee of ajjeesan obboleettiin kiyyallee
haadha ishii jechuudha amantee haadha koos amananii mucaan inni tokko immoo kan nu dura amanee gara duubatti deebi'an jira hangafti koo gara shinoo kana jiru. Innillee hundumti keenya amma baqqa laphee tokko taane gaafa waaqa argannee jennee jabaannee isaanillee gara kanatti booji'u gidduudhumaan waan itti asaase gaan beeku diinni waan sababa inni ittiin of ajjeessu sana amma ammaatti naaf hin galle abbaa koo baay'ee waan hin jaaladhuuf in of ajjeessan ataakiltii seenanii achi keessatti of rarraasanii sababa obboleettii kiyya xinnoo ishii dhukkube waan muraa kan jedhamu nu lamaanii nuti dubarri. Nu lamaan duwwaadha baay'ee nu jaallata baqqaa lamaan mochare'ee koo lakkoolee koo nuun jedha ijoollee jiran keessaa dhiirota keessa achiin ishiin dhukkubsattee naanii waan muraadhuma wayii muranii kana gubbaarraa harki ishii baay'ee godda'ame isarraan kan ka'e baay'ee ofitti gaddee taa'e awwaala keerra dhaabadhee too'ee siif hin boo'u jedheetti deddeebi'e waan sana jedha diinni achumarraan itti fayyadamte otoo ishiin dhukkubsattee ciisaa jirtu. Dhiiga keessaa dhangala'ee miidhamte malee jechuun sadarkaa isa taate kana miti. Inni dhaqee tataakiltii seenee ubburraa waan ta'e finyoo hiikkatee ittiin of ajjeese baqqa guyyaa sana kan dura arge obboleettii kiyyatu dhaqee tataakiltii keessatti dura arge ishiin battaluma sanatti sammuu ishii dhabde baqqa dararamni guddaan isarraan ka'ee baay'ee miidhamni gurguddaan kufaatiin maatii kufaatiin diinagdee qabeenyan jireenya hundumaan baqqa harcaatii guddaa argisiise maatiin kun bittinnaa'ee. Ishiin gaafa suma sana baqqa ishiin sammuu dhabdee isa gaafa awwaallu ishii sansala taan hidhamtee eegduun itti godhamteetti isa awwaallee gaafa gallu baqqa kanuma ishii teenye ishii waldaatti gashine namni taraadhuma taraa hin kadhatamaafi maal jedhama baqqa haalli isaa xinnumatti fooyyaa malee ulfaate kanuma gidduutti barbaachi seexanni barbaadu hunduma isaanii lafarraa fixuudha yeroo mucattiin kun akka sana taatee baay'ee dararamtu harmeen koollee. Guyyaan isaan bahanii haada ofitti dhaatanii mormaa of ajjeessudha namni haadarraa kute ishiin baddee hidhaarraa hiikkattee nu jalaa baddee qeen baqqa akka hin jirre wayii gochuu barbaade seexan yaalii gurguddaa godhe kana keessatti gaafa isa dhumaa otoo ishii barbaadaatii jirruu inni du'e awwaallame ishiin hidhaarraa hiikkattee amma hidhamtee harka ishii hojjettee nu jalaa badde. Isa booddee akkas naan jedhan fiiganii dhufanii guyyaa faasigaati ormi qalatee maal jedheetiin gammadaa nuti baqqa gadda keessa iyya keessa jirra iyyi naan jennaan ani baqqa sagaleen koo joore mucittii barbaadudhaaf iyyuu hin danda'u nan iyya dheetanan nan yaala jennaan eenyuttan iyyan jedhe danda'ee sagaleen koo naman dhageessisu garuu gara isa iyyuu danda'utti gara waaqayyoottan iyyan jedhe waaqayyoo ati mucaan kun akka hin duune godhi. Yoo kana dura duuteeraatte reenfi ishee akka haala bulee too'i bokkaa hamaan tokko immoo baqqaa eenyu jedhee dhufe faasigaa guyyaa hiikaati waan ta'eef bokkaan kun irratti hin bu'in du'aa ishisoo ta'e jiraa ishisoo ta'e haa mul'attu garuu lubbuun keessa jiraannan akka hin duune kanuma bichaan si kadhadha kuni lamaan irra mul'atee namnis anis furmaata argachuun qaba jedhee tanan kana jedheen gara qe'eetti hin deebi'e fiiganii dhufanii harmeen keebee. Gudiidhuma isa sun ishiin sun otoo barbaannu kun waati kee aadarraa kunne miti fannisuudhaa gaa jettonna hin jedheen akkasi naan jedha akkasidha seexanan jedheen achuma dhaabadhee tanan abbaa koo ajjeefte obboleettii koo maraachite haadha koo sitti dabaluudhaaf yaalii gochaa jirta miti waaqni waaqarraa siif eeyyamnaan ati waan barbaadde gochuu dandeessa jim godhi waaqni siif eeyyamnaan waaqni si eeyyamu malee garuu homaa gochuu hin dandeessu na dandeenyan immoo kootta. Kottoon as na ajjeese kan humna hoo qabaatte kottu baqqa hidheetanan gara qe'eetti hin galee isa biyyi barbaadu dhiisan baqqa kanaa achitti hin dhiise waaqatti kenneera hidheen galee taa'ee isa booddee namoonni galgala baqqa otumaasiif achi kaatanii ani waanan itti kenneera amantii dhadhan itti kenna waaqayyo yeroo baay'ee waan baay'ee irratti na gargaara galgala otoo caakkaa keessa dhoksee cookkoo wayii keessa gatee diinichi. Achi hoggaa bokkaan babbalaqeessa'ee waa jedhu achii baate hoggaa ishiin deddeemtu namni hundu ala jira namni baadiyyaatti baay'ee wal jaalata waliin busheef akka ammaa kana yuu miti amantoonni amantoota baay'ee eenyu jedhu amantoota qofa yuu miti immoo dhaabbeen koo beekamaadha biyya sunitti hin jaalatu namoonni lafuma ciniinanii akkasitti barbaadan abdii kutachuu dadhabanii otoo isaan ala jiranii baqqa ishiin alaachoo socho'aa otoo jirtu argatanii eenyu ati yennaan anadhaanigiseedha. Maal gootaree isinnan karaa mana keenyaa wallaalettiin achi baqqa qabanii nuuf fidanii hoggaa ijoolleedha dhaan deebiin tokko naa deebi'een jedhee baqqa ishiin akkasumatti deebite
hamma yaaluu dandeenya yaaluu dandeenya Amaanuweelis fidee yeroo baay'ee wajjiniin nu jedhee maatiin irratti yoo kufeyyuu Kiristoos kana ittuma fufeen tajaajile. Asii mucaan san sala taan hidhamtee jirti anaa Waaqni isaa hidhame hiika. Mana kiyya keessa du'aatu jira inni ala jiru hin jiraata. Mana koo keessa gola koo keessa maatii koo keessa gaafitu jira gaafiin biyyaa anaan deebi'a. Kanas yoo ta'u Waaqni waaqumaa Kiristoos kun isuma jedhee tananiin ittuma na deeme garaa koo otoo hin guurin maaliif waamicha anis danda'ee otoo hin ta'in kana ba'aa kana namootaaf gaafidha. Ana caala waa'ee koo namoota irra beeka. Ana duubarra ani baay'ee yoo dubbatachuu hin danda'u waan baay'ee waan ta'eef jechuudha. Bara hin duuti hin kufti baqqa waaqa dhiifti hin dhiifti baqqa waaqa kana hin dhiifti jedhanii na eegu. Ani ittiin jabaadha malee hin dhiisu. Maaliif haala akkasiitiin baqqa deemaa dhuftee mucattii ishee kanallee gaafa godhattu haaluma tolfaatu sana keessatti mucaa kana itti baqqa gaafa yeroo bartee nu jettu carraa kootu na godhe waan ta'eef yoo isin guddatte guddifadha ija kiyyaan laaltu oduute awwaalaa malee namaaf hin kenninaatti. Baqqa imaanaan kunis imaanaa guddaan irratti dabalamedha waan ta'eef mucaa kana baqqa Waaqni nu gargaare. Harmee koo wajjin eenyuun eenye haala akkasiitiin deemaa dhufe. Isarraan immoo gara tajaajilaatti yeroon gara kaasetti hojjechuutti dhufu faarfannaa koo ani dursa faarfattoota fan kennan ture. Sababni isaatiyyuu dubartii faarfattu hin agarre waan ta'eef ani eessaa dhufe jedhu gaafan faarfannaa fi dubadaraa yaa Waaqayyo nan salphisin. Ani isuma amma natti kennite kanarratti hojii natti kennite irratti amanameen siif hojjadha malee faarfachuun kun deemaniiti faarfachuun kun fagaataniiti faarfachuun kun yoo maatiin nama deeggaru dugda duuba jiraatedha. Maatiin koo amanaa akkasitti na jajjabeessan miti humna akkasiis hin jiru. Ani nama ba'aa baatee adeemu ijoollee warra abbaa wangeelaa kanaa kenniif isaantu siif hullaasuu danda'a malee ana kana gadi baasteetti nan qaanessinii jedha. Eenyunan jedha waaqanan jedha ka hammanuman beeka hammanumatu naa gale waan ta'eef yoon fullaase malee waan na jalqabsiistee karaatti waanan dhiisu nan jalqabsiisin sirumayyuu nan jalqabsiisin jedheen faarfannaa ba'i barbaadaniit argatu oggaa sana gama gamana deemaniifaa lafa sa'aatii lama sadii faarfannaa barbaacha waldaa dhaqanii waldaa dhaafu funaananii fidu faarfannaa animmoo faarfannaa nan kennaaf. Faarfannaa faarfattoota fan kennaa eessaa dhufe faarfannaan kun eessaa nu argiteedhaan bakka ta'e deeme tanan isinii fideen jedhaan yooni mina saaxilu kaa ani ijoollee maatii qaalluu keessaa dhufe nama deeggarsa afuuratti na jajjabeessu kanan hin qabne waldaa dhaqee namanee gooftaa kana argadhe maleessa kanarraan kan ka'e akkasumatti otoo hin jiru guyyaa tokko amma gara sana yeroo dhaqu nama wayiitiin ragaadha damee kan jedhamu tokko jiru isaantu gara zira jennaan isaan miti kanaafan jedheechi darbe. Namni kun gara biyya keenyaa dhufanii gara jibaatti jiru damee jedhamu nama raajimeessa wayiiti namichallee barbaadee argachuu hin dandeenye iyyuu ani. Gara waldaa keenyaa dhufaniitu waa'ee tajaajila koo sana ilaalchisee otoo kadhatarra jiranii ani kushiinaan warra keessummaa simatu gargaaraatiin jira. Isaan immoo Waaqayyo gara biyya sanaatti tooratti naa deebiftaa waan toora badeetu jira. Sabni koo na jalaa jijjigee waan diigame naaf ijaartaa waan dhaabachuu martu naaf dhaabdeedhee dararama wantoota gurguddaa tokkoon gara biyya sanaatti erge raajii nama nani biyya keenya raajii inni dubbatu raajii raajii caalu wangeela nuun jedhanii nu barsiisu malee abboonni mul'ata wantoota garaagaraa hin dubbatamu. Naa gaafa sana abbaa wangeelaa sun nuu kadhate kadhataa tajaajiltootaa kana keessatti ergaa kana dabarse. Samiirraa sagalee bilbilamu tokko na argaayyuu sagaleen kun immoo sagalee faarfannaa sagalee addaa sagalee akka ergamootaa asii waaqaaf waaqarraa asii gadi bilbilame mucattii kanarratti an arga sagalee akka bilbilaatti ol waaqarratti dhagaamu wayiin dhagaa innis immoo sagalee mucattii kanaati naan jedhe Waaqayyo namichi hin beeku jaarsi waldaa hin beekanii abbaa wangeelaa hin beeku mucaa kana faarfannaadhanan dibee faarfannaa gurguddaatu keessa jira. Mucaa kana ishii kana naan jedhe Waaqayyo ittiinan caakkaa cira ittiinan karaa fagoo adeema ittiinan dhaloota fura jedheetu natti mee gooftan maccaa'e ol jedhanii ilaalan
laalanii kadhatee ittuma dabalee kophaa kootii ati jettaayi namni na guddisuun jiru jettaayi deemee sanangaa jettee siinan caakaa ciruu barbaadeeni. Anumatu si fullaasa, anumatu galmaan si ga'a, anumatu si baasee, anumatu galmaan si ga'a siin jedha Waaqayyo. Gaa wantoonni inni jedhu yeroo sana akka ammaa kana dubbiin jiraatee waan gurguddaadha. Isa booddee ol jedhanii seexanoonni namoota keessaa hin iyyuu hin baanii waan waca wayiitu jira. Mallattoo si wajjiniin ta'uu koo Waaqayyo ammu mana hojii calqaba jedhe. Faarfattuu koowarii wajjiniin an faarfadha malee hin beekan. Kiraaritti as fuudhee tanan kiraara kirrii afurii wayachiisii as naaf fidanii. Ammuma ittiin hojii calqaba jedhee faarfadhu naan jedhe ol jedhee tananiin faarse. Ol jedhee tanan faarfadhee faarfannaa sana. Oggasuma seexanoonni sun rukutamanii ba'an. Isa booddee waan ajaa'ibaa waan sabaqaa biyyatti bitaa gale. Sagantaa isaa achii fixee waldoota gara garaa keessa biyya keenya keessa naanna'eera Gindibarat keessa namichi lafa dhaqu achii ba'ee achiin ka'e. Walduma sana keessaa ka'ee gaafanni achii darbee gara Gooroo Qaanqaa kan jedhamutti darbu faarfattuun gaajoo kaatee wajjin naa dhuftodhanii wajjumaa nan ba'ee faarfannaa nama arramuunii maal jechuunii akkam jechuun hin jiru olumaa dhufee inuman qajeele gaa. Isaanis na dhoowwarre ani jaarsuma faanan tajaajila deemee achiis tajaajilee gaafa raawwadhu gaagoo kan jedhamu deemee karaa biyya Dammasuu Damisee fa'aa karaa dogomaa as baqqaa inuman naanna'e. Lafa inni namicha sun ga'ee gaafanni ergama isaa xumuree deebuu waan ittan fufe. Faarfannaan akkasitti faarfannaa isa jalqabaa sana kan hojjetame waldaadha kan kenne. Ergasii booddee kaasitti akkan hojjedhuu fi otoon ta'ameen dura kiraara yeroo hedduun tajaajile kiraara kompoorsaattoo isa ittiin eenyu jedhan kanaan biyya hundumaa aga hamboo jalaa biyya garaagaraa deemee ittiin tajaajile. Isa booddee bakka itti dubbataniitu. Kiraara ishii kompoorsaattoo sana ishii sunirraa jijjiiruudhaaf saayinaa sunirraa birriin hin jirtu gaa. Yeroon maatii yeroon tajaajilu xinnoo rakkina irratti kufneerraa waan ta'eef yeroo kaan tajaajila dhaqaa tajaajila kana achuma keessatti yeroon ba'ee adeemu kaffaltiin nuuf kaffalamu hin jiru. Kurtuu kana qabannee deemna. Biyyaa zexenyi saamunaa beektu. Biyyaa zexenyi saamunaa sana lama lama dafqa keessanitti miiccadhaadhanii guyyaa afur sadii tajaajila uffata keenya baannee deemna. Uffatas baannee deemna kan nuu afanis kan dasnu jedhee nutti tolee tajaajila. Yeroo nutti tolee tajaajilu lafa saleenii nuu afuu, itillee nuu afuu, itilleen goggogee soo nu quuqe laftes bona wanti jalaa afanis soo dhibee nutti tola. Baqqa tajaajila kana halkanis guyyaa sitti fufnee tajaajila. Nan tajaajila ani faarfannaadhumaa nan tajaajila. Baqqa isa booddee kiraara sunna jalaa yaratte. Achumarraan kiraara wayii mucaa wayii nan gurgura naan jennaan nan birrii meeqannaan birrii saddeet naan jedhe. Birrii saddeettan kana hin qabooni birrii sadiin qaba. Birrii shan naan qata bitachuudhaaf. Waldaan garuu kaa qabeenya qabdi. Mul'ata baay'ee eenyuu jedhamu kana badaa hin dhufnee fi hofcoo dhaabbachuudhaaf iyyuu jette soorummaa eenyuu keessa dabartee jechaadha hofcoo isa biyyatti dhaaban sana. Namni hofcoo dhaabu kun gara Finfinneetii dhufee waldaa sana jira. As deebi'ee dhufee wangeelaawwii keenya suuta jedheen. Lafa sa'aatii tokko deeman deemeen birriin na hanqannaan baqqa birrii kee guuttadhu malee dheena deebisee as deebi'een kiraara sana bitachuudha jechuudha. Wangeelaawwii sanatti suuta jedhee tanan birrii mee oowa qabaatte naa kenni birma tokko tokko illee naa kennaati birrii shan na hanqata ganaa nama shan na barbaachisaanii sadiin qaban jedheen. Mini yaalichina hoo dheen namichi afaan Amaariffaatiin akkas jettee jennaan hundee birrii shan asuma keessaa fuudhee naa kenneen. Kanarra gammadee tanan bakka adidichee dhakaa dhakaadhaan jedhu taalee na jalaa akka waan fudhatanii natti fakkaateen kiraara koo birrii saddeetiin bitadhee dhufe. Kiraara kompoorsaattoo sana isaa yeroo hedduun tajaajile isa booddee ittuma fufanii irratti dudubbatanii kiraara birrii 60 tokko naa bitan as Finfinneedha. Kuni sadarkaa guddinaati moo ammas isa booddee ottumaan kanaan tajaajilaatii jiru kiraara gitaara barachuun barbaade. Nama gitaara taphatu tokko ni arge. Wajjiniin nan torban sadii guutuu deeme asii karaa bitaacha kan jedhamu jira. Lafa qaalii jedhamtu bu'aa bayii hedduutu jira. Anaaf dandeesseen deemtu jedhanii sodaa isa guddaadhanii iddoo sanatti yeroo nani jedhu.
garuu nana deeme dhiirota namoota gurguddoo wajjin biyya barahaadha biyya waan yaabbatan hin jirre bu'aa bahii baay'ee boofti isaa xiyyi oggaa achi darbamu baqaa nama keessa kan bahu ce'aa kan jedhamu jira boofti nama cuffatee jawwee gurguddootu jira lageen ibiddi xas jedhee tachi boba'ee qabata caakkaasaa keessa karaa jala sun deemnetti waddeessa kan jedhamu daka bitaacha kan jedhamu jira biyya barahaa amma karaa warqiin illee yeroo tokko bahee jedhamu tokko jira achiin laga gudaritti eenyu jedha bakki isaa ani hin beeku gaa namoota faanan deema sagantaa qabatanii biyya sana adeeme iddoo sanatti gaa daandii sana gubbaatti waan baay'ee isaa muudannoo baay'ee beela gurguddaa dheebuu gurguddaa bishaan qabatanii deemuu hin danda'amu ani lafa isaan beeku yeroo xanneen nadhaa'ee baqaa jechuun guyyaa isa dhumaa achitti hin du'an se'e laga gamana ce'ee goosuu kan jedhamu wanta akkasitti cuffatan jira buusa mukaati beela fileet isa kutannee nyaana. Isa kutannee akkasitti cuffadhee yeroo nyaadhu afaan kana walitti nama qaban immoo yoo eenyuu ta'e malee kanatti afaan koo walitti naawwadhe isa gadi bu'een bishaan dabbis bishaan xurii akka malee yaa'u lafa sana jiidhin nabamu garuu liqimseetu mandu'a akka malee akkuma fe'e haa ta'u malee afaan koo kun hiikamuu qaba kan jedhamu nassaabbachaatiin luka kiyya tirsaa deema baay'ee abdii kutatan warri nafaana deeman bishaan sana keessa yeroon gadi ga'u gaafanan akkasitti keessatti gadi bu'ee bishaan sana qixadhee dhuguuf jedhu. Inni faarfataan gitaaran faarfatu suni abbaa wangeelaa jira kanatti qabeet harka kiyya kana qabeet baay'ee sitti nulfaadhu natti fakkaate oggasi qabeetuma gamatti na darbate bishaan sanarra baqa kuni raawwatee si ajjeessa kuni summiidha bishaan saayi naan baqa abdii kutadhee tanan kufe nan boo'e yaa waaqayyo baqa ilaa hin jedheen achitti hirkadhee tanan baqa dadhabe naa gamteetti. Yoon ani lubbuun kiyya gara kee dhufte yoon dhufe mana keen gala yoommoo barri kun darbee maal jedhee yaa yesuus koo irraanfatteeyyuu irraanfattu hin irraanfatin isa kana hin irraanfatin jedhee kanan caakkaa sana keessatti harka koo ol kaasee na bira tataa'anii bineensi yaa'uuf jira dukkanaa isa ganama halkan kaanee amma dukkanni inni lammataa nutti dhufa lukaan deemna kana hin galle hin geenye ganaadha achii baqa akkan ta'in itti uffa waan kiyya. Ani baadhu hunda sanarraa fuudhanii randa sana gottotanii ol labaasanii bakka ibiddi akkasitti yeroo galgala mana caccabaa keessaa ibiddi baadiyyaatti yoo baadiyyaa beettan hin mul'ata akkasitti dukkana keessa teessee bakkeef ifu hin jira manni namaa toora sana manni namaa jiraachuu hin diduudhaan nam tokko na biratti hafee nam tokko dhaqee bishaan naa kadhate fidanii dhufanii bishaan sana bakka garaa duwwaatti hoggaan akkasitti godhee dhuguu olla keessaa deebi'a bishaanichi. Baqa bineensi nu nyaata yaa waaqayyo jedhaniituma waaqa kadhachaa gara mandara ta'etti nu siqsanii mandarri sun amantoota jedhanii jechuun achi laafee ciise baqa anasumaan bulaa isin bakka geessan gahaa deema boru ganama dhufanii aana fuudhan bakki waldaa sun jedheeniin tanan baqa ciise shankoora wayii akkasitti kutanii afaan kiyyatti akka ijoolletti akkas godhanii natti kennanii ishee achi ciise tututuute caammaa laastikiin kaawwadha caammaan barame isuma kan ittiin karaa fagoo deemanii laastikii keessatti lukti kiyya. Na dhodhoee boshoboshee aduun aduudha affeelame jechuudha koongoo eeshuma baqa eeshumatu isumaan deemu naa ergamanii dhufaniiti keessummoonni akka achi bulle akka dhufan jedhanii naan baqa nuti si dhiifneen deemnu bulloosuma bullaa wajjumaan dhumne jedhan isaan sun immoo jaroonni lamaan nafaana deemanii baqa akkamittiin deemuu danda'a maaliin luka maaliitiin an deemuu danda'a. Innaan baqa akkuma ta'etti deemedhanii ilaalli isaan duukarra akkasitti na tirsaa himimmaan koo facaasan achi ga'e waaqni isaan eebbisu waldittiin guyyaa isa borumtii sana himtee boqonnaa gootee akka nu teenyuu jennu tajaajila keenyatti fufnee waaqayyo akkaataa dinqiidhaan seenaa gurguddoo biyyattiin yaaddattu lafti jiruuf namni jiru yaaddatu tajaajille achii ba'ee baqa gara biyya biraatti sachumaan darbee. Farda yaabbachuun beeku irra na kaa'anii gizee tokko gizee gara gizee sadiin farda irraa kufe gizee tokko mukatti na buuste irraa bu'uun beeku qabanii irra na kaa'u qabanii na buusu ishiin daftee deemtee mukatti na dirte sammuu na dhahee baqa mukichi otoo nan irraan kufiin dafanii qilleensa irratti na qolatanii isa booddee immoo qo'ee amma yoomitti namni naa yaalchisa jedhee tananii waan ta'etti bahee gaafa yaaluudhaa jedhu naanna'ee yaabbachuun beeku waan ta'eef hoggaanirra. Itti bahuudha kaarra koree kana keessatti na cabe na buqqee foloqqoo kamee luqqeettuun koo akka reenfaatti na fe'anii achiin na ga'anii biyyan beeku miti gaa kuni sagantaa dhagnaa achitti ogeessa fidanii na yaalchisanii amman sadarkaa isa eenyuu jedhutti borumtii immoo dhaabadheen tajaajila hoggaan dhaabadhee tajaajilu ana miti hoggaan asii as deebi'ee gara foonitti deebi'u
nama lubbuun keessa jirtu iyyuu fakkaata. Akkasumatti tajaajila sanatti fufee Waaqayyo na gargaare. Gaafaa achi gallummoo bitaacha sanaa kaanetu waddeessa jedhamti achi kaanet halkan kaanet sa'aatii sagaliif waan ta'etti baqqa hamboo qarqaratti galle. Uun jedha bishaan lafatti namni qabaa bishaan kana hin qabmasiisinaa jedhu mi'allee nuu godhanii yeroo achitti galle baqqa hambootti asii ol baane magaalaa hambootti. Akkaataa kanaan deemsa kanaaf kan kana fakkaatan mana gooftaa keessa tajaajila kanaa dhalootaan ga'eera. Gara kaasetti hojjechuu yeroo dhufu gitaara kanaa mucicha faana naaruu rukuta ture na ajjabaachitti gitaara kanaan baay'ee kajeele baay'ee gurri kiyya kiraara na jibbee amma gitaara hidhachuma na jaarsolii bira dhaqee tanan maalo gitaara kajeele ramee na barsiisaan jedheen hin mari'anna jedhanii turanii. Wal mari'ataniitiin akkamitti gitaara ishiin yoo waldaa biraa dhaqxe gitaara immoo nuu kennaanneet irraa fudhanna moo akkamitti dubara ganaa bakka ishiin beekamnetti gitaara binneetti kenninaa jedhaniitti isa kana irratti dudubbatanii deebi'anii namni wayi azir wammaa namichi sun ragaa dhafe jechuudha dhaabaa gaddafaa jedhama amma waldaa qaba garaa olaanu kana nama cimaadha nama abbaa ijoolleetti yeroo sana hin tajaajila. Dhufeen na gaafate dhaqii gaafadhu jedhaniin eedasoo naan jedhe hoo'innaani waldaanii gitaara si barsiifna bara kee hundumayyuu hin heerumii yoo siin jedhan maal jettaa gitaarichumaan tajaajila yoo siin jedhanii maal jettaanii gitaara sii binna waan barbaaddeeyyuu sii goona hin heerumii yoo siin jedhan maal jettaan naan jedhe. Maali obbo Dhaabaan jedheen ati haadha manaa qabda miti eeni naan jedhe. Haadha manaa kee kana dhiisiti waan barbaadde sii goona hoosiin jedhan maal jettaatiin jedhee ani danda'ee otoo hin ta'in eegan achi siqee naaf gale malee gaafiidhaan deebisuun koo hin kennu lakkiin dhiisuun jedhaanii haadha manaa koo akkamittan dhiisannaan ani kaayyoon koo kaayyoo waadaa akkasii galeetooyi kana fudhachuu mitiin jedheen waaqni waaqarraa sagalee isaa isa waaqarraa natti amanee ani mucaan koo kuni ergaa koo kana galmaan naa geessi jedhee natti kenne kuni. Gitaara nam tolchee harki namaa tolche kana isa kanaan miti kan natti kennee sagalee koo naa kenneen jedheen inni iyyuu amanee naaf geessite dhee natti kenneen immoo waadaa akkasii galee too'e gitaara kana hin bichisiifadhu hin fudhadhus waaqayyo karaa barbaade naa kennuu danda'a hoosiis ta'uu baate karaa barbaade naaf kennaa ani hoo sagaleen koo iyyuu gaadha nan faarfadhaa sirbitoonni iyyuu ittiin sirbiti kana nan dhoowwatu waaqni jedheen. Dhiisi kanaan nan beekaa bakka fiddeen jedhee achi bakka inni zim jedheetuma deebi'ee kana si gaafachiisanii siin jenneen inuman dhiise galmee irratti galmeesse tana waaqa kadhadhe yoo fedha kee jaalala kee ta'e ittiinan si faarfadha naaf kenni sirbitoonni ittiin sirbu meeshaa kana naaf kenni waaqayyo dhee tana waaqayyoon kadhadhe ganna sana ani maatii kiyya yeroo kaan hojii. Qofforeen cireen daboo kadhadhee maatii kana tajaajila maatii abbaan kiyya du'e ani ijoollee keessaa amma tokko hangafa yoon ta'eyyuu natti dhagaama maatiin kun yoonan eenyu jedhe baay'ee kufuu miidhama qabnaa yeroo sana keessatti arama aramee uffata koo bitadheen qaansiraa deemeen isaanis gargaareen hojii isa kan keenyas hojjadheen hoggaan asii achi ba'ummoo uffatuma salbaajin uffadhu kan akkasiin jiru eessaaf iddoo asii gadi isin harcaasu miti isaantu isin gargaara lakki homaa isaanii nu gargaaranii waaqan nu gargaaranii zim jedhamanii homaa odeeffannoon oduun biraan jiru kanuma keessatti garuu namni wal jaallataa jaalala sirri yeroo sana wallaala yoo ta'e malee isa booddee baqqa tajaajila sana isa kanaa karaan itti eenyu jedhee. Na waamaniitu ani kadhataan jira kadhataan ture ajandaa yeroo dheeraadhaaf kadhadhee yeroo mara biiroo immoo naa kennan biiroo sana keessa homtuu natti hin qosoqqosu gaafa nan achi gale guyyaa hamman barbaade torbaan barbaade balbala koo cufadhee waaqa kadhadhaa baqqa ogaan achii bahee humna gurguddaatu jira nan kadhadhe kootto jedhanii na waamanii sii danda'amaa yamma silaati maatii gargaartaa gannadhaa sii danda'amaa gitaara barachuun naan jedha. Hindi naaf danda'ama kan hin barbaadu iyyuu kana miti naaf danda'aman jedhe achi baqqa na erganii asii piyaasaa matsaaf guddus madaabirii fuundura kan jiru Muluqan Laggasee jedhama mana faarfannaa mana muuziqaa sanatti akkan baradhuu fi achi yeroo nani dhufu as yeroo ga'u namni wayii akkamitti mucaa durbaa ijoollee homaa hin beekne fiddanii dhuftanii magaalaa walakkaatti mana kireessitanii galchitanii gadi baatee ol deebitee rakkoon ta'uu jedhee namni wayii.
dasalany caalchi saajed amuwaase walda qatana uletti mulu wangeelida achis mo biyer dalon isaani achida amantid anis baaye cimoda sa walda qatana uletti sana ke sejiru haadi mana saani warqe jedamti amma kuni gonku mayun danda amu baaye ulfaata saani mari annan jar indanda amu nubira teseto yo kan de debite barachu yo kan mo nama barsi su barbaana jedan achumaraanam baqa mana saani na kaani isaani do chittnaaf kennani yaadani suwan tokko tokko na de garani biruk faisa isa ma ala jiru kan isa tuna barsiise biruk yero sana yaare de muzika atimirtu beti wagga tokko fa saare fu barata jira namni wayabbaani jolle geetaacho barra kan jedan amalle tinno enyu jede de be jira manti ramale farfata cimaature yero sana nabba maatiti isaan jenneet inni mana fira sabira dufe barata ni jalla be lata in baradda baqa chittin baradde gitara yero gitara sana bara sagaltami tokko lamawaan akkasiti kanana ni gitara kana baradde gitara na barsiisani saabiig jette gitara shi kuma fi dibba lamaan bitame yero sana gitara amma kuma meeqataye kana kuma fi dibba lamaan bitame gitara baaye bareeda daga enyumete male soketti electric gitara yoton tayin box gitara da isana barsiise jiya sadi ugan baradde koordi duma tinno ji koordi duma kana qabu galu baqa bartetti kana rangaalani garaqeet mucaan kuna barattu baqa tola barsiifna edani jarri suni nama argadeera nama wadin tajaajile wayi asfin finneerra pastero ta heddu saa wajjini nan tajaajila ga yero duma kiraaran tajaajilu kana carraan kuna argame carra kana taafaye demtu wagga tokko saa ta kufiyaas sinin gaafa nu mana kiraa qallabashis ha barattu barsiifna edani gara goofaati jarri suni nuti asitti finneeto asitti nurraa fudhattu nama waaqni nu kennin barbaannu dhani isaan na fudhatanii deeman hi'i jechuun danda'u ka ijechuun danda'u isaantu na fide waan ta'eef deebi'ee gara biyyaatti galee baqa attiin tajaajilu qabe suutuma suuta ergasiin matsaafa isaa bitadhee tananiin irraa lallaalee malee barumsicha ijoodhuma ijoo waan ta'e nutti hime malee mucichi ganaadha baqa wantichi sumaanan tajaajilaa ammuma rukutuun baraa dhufe isa booddee kaasetti namoonni eenyu jedhanii dhufe kaasetti sanammoo hojjadheesitti waldaadhuma mulu wangeelitti in hojjadhe nama wayii shaambal birqinee jedhama abaatee tokkoffaa isaa taphateef natti fakkaate haayilee lammaffaa taphateef haayilee qalbeessaa isa faarfata isa birattiin kaasettii kana hojjadhe waldaadha fan kenne kan waldaadhaaf kennamedha faarfatichi bara 93 gadhiifame jechuun hojjatame faarfannaan sun yeroo jalqabaatiif waan guddaadha kan jedhamu jechaadha faarfannaa isaa achumatti waldaadhumatti wajjin shaakalee kiiboordiidhaani gaafa isa dhumaa gara mana waraabbiitti na geesse gara sabattanyaa kan jedhamu tokko achirraan ol jira namichi sun akka maqaa musliimaati namichi waraabbii biratti geggeessine faarfannaa kudhammoo gara 12 waan akkasiiti bakkuma tokkotti faarfadhe guyyaadhuma tokkicha gimmaasha isaa sa'aatii dura gimmaasha isaa sa'aatii booda baqa nyaata gaafas birrii shantama nuu kennanii inuma fixxanii nuun jedhan birrii sun nyaatami isaatii nyaanne hoggaasii achi deebinu foonii fi biddeen qurxii wayii nuu bite namichichi waan qusatu inuma nyaatanii fixxanii jedhan biddeenicha birrii guddaadha jechuudha birrii shantamni sun natti fakkaate richa guyyaam isaa achi nyaanne isa xumuree achi deebine gaafa faarfannichi ba'us ittiin hojjataniif isaa kefirii isaa akka carraa ta'ee wantichi turee waldaadha ega kenname booddee jaroonni eenyu sanaaf kennan isiniifan kenna booda suura kiyyaafi kaasettii irra kan jiru malee miimorii irra hin jiru faarfannaan sun isa barbaade tanan argadhe namni baay'een barbaadimee faarfannicha waan jedhaniif faarfannichi qajii isaatu biyya ga'e malee orijinaaliin isaa badaadhuma eenyuun jenne waan ta'eef baqa faarfannicha bara 93 nu waldaadhaa kenne itti fufee xinnoo ishii turee tanan hojjadhe si gargaarra jedhanii waldaan nas hin gargaarre duubeen calqabee biruuk birattan hojjadhe albeemii tokkicha faarfannaa 10 hojjadhe biruuk faayisaa dambalsiitii duuba yeroo inni jiru sana otoo hin deemin ginda baratiin deddeebi'ee ta'uu hojjadha tiraanspoortiis namni naa eenyuu jedhu hin jiru baay'ee isaa makonnoo mul'isaa siifan kaffala yoon kaasettii kan kiyya gurguradhedhee kan saasi gurguramuu fi dinnaan hanko achitti hafee isa booddee baqa dhumarratti abdii kutadhee bo'ee tannan akkasumatti waan na beekuuf biruuk akkasumatti naaf hojjachaa dhufe naa hojjatee naa xumuruu hin dandeenya cumaanan baqa dhiisee tanan galaa
ani wal ansoo ka kana qabeeto indanda waq akenna natte kenname ayana natte kenname kasumatan tajaajila nama mo bira gaawni ufi ki ya gaawun dandeenye dalootan bira gaawun dandeenye fi mo ergaan kun haa fujere tanamale ani ammane du utti wana kasi gochun qabweren gara biyaasa kana ton deemu baasidaanan deema wana gatin natte nyu jeduf birrina ke safuda tanishin qabu wana ke safuda tanin beekani baqqanen boye gadi bu'e tanan biro gubiratti maaltaate na wana kasiti wototi defteena fojjatte na gashite raatte way garu birrina ke safuda tani durriyena kana na goda ayde tanan isako machu tasiyazze namu garana alafe na gargaru kan achmaran baqqadi si de tinni birrina kenne birrini tine galu birri shanta manaken nana fayu ga selachit birri shanta manakenne gara qarani wotta siyassu feyani bodde nama way gara baali rajiru namni wajjinin guddanne wajjinin tajaajille caalchisaa zawudee jedhama baqqa naa bilbile akkam goote kaasettii kenaan jennaanan asiyasin dhufe baqqa malkaamu bultoo bira buraayyuu dhufe lammaffaan deebu yeroo waaqaa mitti ta'uu hin didu yaadan of dadhabsiisa uumaa ofii kiyyaati akka seenyuun godhudheen abdii kutadhe baay'ee natti dhagaamee booyeen naa bilbilaanan deebisiitiin malkaamu irratti bilbiliin jedheen bilbilaa hin qabuun. Achumarraan bilbila kan saagaru wanta irraan qabaa barreeffadhe achi malkaamu irratti bilbilee natti dubbate maal goote kaasitti hojjataa jirta jedhan innaan baqqaani dhiisee galeeran jedhe yeroo waaqaamitti ta'uu hin didu baqqaanatu jarjaree ta'e waan akkasii gochaa jiranatti fakkaate qarshiinis makonnonna kennuudhafi qarshiin arganneen gurguranne achitti qabameera haafu baqqaan jedheen birriin kaffalamu malee immoo naa baasuu hin danda'u jedheen birrii meeqannaan 1500 jedhe. Achi baqqa akkaawuntii nama wayii gabbisaa jedhama akkaawuntii sanaaf erginaan jedhe akkaawuntii sanarratti inni borumtii deebiitii galii hojjedhu maal gochuu deebitee galtanaan jedhe birrii 1500 sana ugasuma naaf ergin deebi'ee faarfannaa kiyya fudhadhee galee immoo kebiroon masburbeetii hin qabdu atobistaraadha beektu miti ishiin isa tokkoffaa saayyuu nan barbaadette baay'ee nu eenyu jedhaa turte. Waraqatuma amma lafa jiru lafatti badee ganagaa namni baay'ee wallaaladha yeroo sana birrii sadi sadiin bitamti waraqatumta maazim jedhee lafa taa'ee kunirraa hafe birrii sadi sadiin isa bitamtee isa waanna maastirarraa ijiisaa fudhattee akkasittiin gurgurattee naaf fidaatte dhufanii lakkaawwataniitti 1000 fudhanna oggaa jala jalaa dhumenne lakkoofne. Baqqa oggaa lakkoofnee too'e jennu kun amma kanaan waldaan baay'eetti dadhabdeenyu jette birrii sadii sadiin gurguramu isaa hin danda'amu gonkayyoo jedhani nu harkaa deebisan hin danda'amu as gudarittis qaxarreetiin nu fidaa jedhan hin danda'amu kun jedhanii waraqatichi baqqa lafa taa'ee tafe isa booddee gaa haalli fooyya'ee namni miimoriidhaan waan garaagaraatiin jechuun dhufeenni kun amma deemu waldaan ammatti fayyadamte eegasii booddee isin baqqa dabareedhaan jaarsi waldaan jijjiirama waan ta'eef maastirasaa naa kennaan jedheen maastirasaa gaafachiise isaan maastiricha naaf kennanii haa taa'u guyyaa eeggatu jedhee tana isarraa fudhee kaa'e isa lammaffaa sanammoo ishiin akka bitattuuf dhaqne gurgurtaasaa irratti dhaqanii paaster gizaachuun illee hin jiraa eliyaas illee gurgurtaasaa sana. Isaan 20,000 nuu kenneedhaniin ishiin 15,000 nuu kennite annama baay'een biteette egaa wal didan ani baay'ee dubbatachuu hin danda'u waa'ee koo namummatu afaan ta'ee naa dubbataa kanan ta'a hamma nana dhukkuba hamma sana hamma kana na barbaachisa jechuu hin danda'u waan namaa of harkaa hin qabneef jechuudha otoon of harkaa qabaadhe ofii kiyyaa wanta sana gochuu danda'e waan akkasiitiin jedha gatiidhuma mucaan suni kennellee otoo deebisee baay'ee gaariidha jedhee tanan otoo gurgurame nan barbaada amma kanatti hin gurgurru baqqa baayisnee gurgurra malee baayisnee rabsina jedhame maastira sana fudhadheen galee gaafa kana warri hin baayisna jedhanis hin argamne qarshii sanas naaf hin kennine maastira sana baadheen taa'e fudhadhee galee biyyatti abdii kutannaa natti dhagaame isaanis na gargaara naan hundi tajaajila malee ammaa nagaadee faarfannaa minaamina ta'uun jira mitiire wanta akkasii. Ergaa guutuu lakkii ani ofii kiyyaa guddina ofii kiyyaa otoo hin ta'in ergaan kun qadaadamee na finii dhalootaa darbuufanii waaqni anaanii numa na jiraachisaa akka barbaadettu naggaadee kanaa ta'uuf miti jennaanis hin hubanne baqqaa baadheen harkatti qabadhee tana nafe isa lammaffaa jechuudha isa booddee waa'een kaasetti sun mana irratti yoo dhaabbate barumsas. Haala barumsaas yeroo abbaan kiyya jiru calqabee tanan inni duunan addaan kute isaas chiikaasee tanan kanuma wajjin immoo otoon barachaa jiru
misalnya kubsa tahu jinu tu orang kata jiru mati fajar, tu orang kata jiru aku tak segali, gara aku dah ni tender. Yerong gara gaya lah terus, tu nenyun jadi ni, aku tak segali berada. Sadie itu gara segali tender. Gara gaya lah kanat ti, ani tokofa mati kia abang ko neradu ani hati ko har aye sati mati gudisa, imanan nahar kajra. Imanan kuni mo imanan fulla sudan dawa anta efi yon gaela kanak abi sudana ni juruga namonni gar waang ni sana ebisu garma tajajila kanat na jajjabisu male gaela anafera mo jeda musana ine rumte shini ne rumto shini tajajilte male nusakka shita na jedu dubaronni na dubarra jirani nusakka shita tajajilla male ne rum kan jeda na dubarra eddu sajir waanam yegana ni gar gaela tegale dadafani of murteesane chuud namni nagaafate deebiin argatu namni gaaylaaf nagaafatu sunanaa fi akwaani namii uttine natti dhagaama maalif imaanaa kana baad injira oo imaanaa kana wajjiniin akkamittin jira tokko waan kararratti naan bisuudhaaf jedhannatti fakkaata gaafa manatti galani joollee godhachuun jira abbaa manaa tajaajiluun jira qabeenya tajaajiluun jira keessummaa tajaajiluun jira baanii akkanatti tajaajiluun akkan danda'amne nan beeka kanaf otuman sita jaajilu lafarrana fudaddu male gaaylat nangalchin injal awaa kanimmo nangalchin gaaylat mal baqa kankani mon qosu infuuta baqa tinfuuta male neerum to shin infuuta male neerum to oma dimisa senin lallatu ti isa jede otumana ne otumane adima namota baaye jechun kanan garan saninat gaddu ziru ga yeganani hala mimmi dama kana gaye baye naf gaddu namo tayro sana akata gari dan gaile na gafatani dakki tayajilu makoni tefufa ana fiero samiti jedu gafanani mi dama ko kana argani wa anas na gammadu den fula sani argun barbadu garu baye garan sani naf gadda baye garan sani gaddetu ai edani wana kasir malif ugad man qabad ede musana male shawadu af midu af yo kan fi sim moto fi af malif miti abba qabenya didde na mal jedu didde jedani ti wanitti na kasa sangabu amma ero hala kana ke sajiro chaada muka jigette ko ton baaye ta kan yeda musana isabode garaga ila ti fu kan murtese waldani nan gargartu ayyana kanatta kan jabaadu nan jetti ayyana kanattin tajaajilamu ani deemen tajaajila ugan ufessaanen tajaajila male karaane guddina karaa kana asiin guddaddu asiin kanatai deegar sana barbaachisu naafin godan waluma galatti sakana yoon jedhe sodaa tokko male jechuu nan danda oto akasta taayeti guddinni kiyasa sitne fuud aloonni na duubarra le jiran hedduun saani guddachuu danda aloonni baaye no firra gattataani hafan hedduu saani jir ana lalani abdi kan kutatani wa harka busani taani herga ishi te yu jedani kan galane du sajir kan mo jabatani wa isan gargare sani fipse amma sani bare tade mani mo du sajir na daloni wa na rabara tan sun amma sitte fufani jiraachu kiyya kana fimmo wa qabatani la faul kani abdi kanora tan jir mi dama akka kamiyo mi dama chuud isabode gafa ni lalu dimmekiya wantekiya ulfaachati deema harmeen kokuni o nabira bokotan abbanke nya bokote nuti maati ferfer famne to madadda enyu jenne jira kana bodde mal ta unnat jira tede baaye jirenyu nut ulfaata wantef biye kenya te sargitu biye kama sargiyo tay male heeru manjedam aka wona kasmane jala galte o kan fisimo wanto ta gara gara maqata tay wey tu jira intalla balu mo jala galte mitedu kasmati ni zimnyadani kaswali galani jennan amma waan kana waan sodaduf maati kiyaw jinin mo gaayila kana naaf gochu waan indandeenyef ittirra katan ture gara bodde waqayyo gaayilan siif kenna naan jeda ture nama akuma na dura jedu nama kana naaf baddu nama kana siif kenne mana barumsa gaamma sadarka askuulin jira nan tajaajila ko waddanin kutu barumsa tu cetamale gaafu man naqaben baradda mana barumsa daqa barsiisonni baay'ee na jaalatu na deeggaru na jajjabeessu akkana ni barumsichas hundumaa kan itti fufu namoonni na gargaarani na jajjabeessan jiru akkuma wanti jilba nama buusu jiru wanti nama jabeessus jira wanti lachuu wal bubukkee deema
sabode bak agafi sana naaf diate umaratti namota baaye bodde ninama baajollenko amma kunye chud gafa na gafa to kamitte wanta kasiya kasta intaw kun mal tu jira jennanam to injiru maati akakayu biratte guddateni ati fabban sagargar bani jiru barata daganayi tajaajila mojolluma sarra kaasena matajaajilu baaye arkajiru achi waldaasani yero heddun deeme tajaajila nema kana ijaaner gembe akawanto kotti maalifo ki bawu minamin ninjiru walda tajaajilte baanan biiro duma keesumman keesatte keesumaa wadagta gaafa moosiyas deebo yo mana fincaani naqatte dubarti tokko kala masira madu isaanto mana fincaani nama geessa kanarra wanti biraan jiru gabbaani enyuchuuni faarfattoota faarfannaa barbaadan immoo faarfannaa qo'achiifna faarfannaa widdii waan ta'eef faarfannaa barreeffatu isuma bee faarfachaa oola malee yeroon ijaan nama argan hin jiru uummata santuna beeka malee hin beekon waldaadhuma mandiidaa waldaadhuma asteer kabbabaa faatiin jechuudha akkuma sanatti dhalates achumattis amantii waan hundumayyuu isa booddee mana barumsaa sana yeroo hedduu qopheessanii sagantaa waxaatota baqa sagantaa isaanii irratti argameen isaan tajaajile yeroo baay'ee tajaajila waan ta'eef gaafii gaa'elaa yeroo inni achitti na gaafatu nanna'e hinde maal akkamitti na gaafata kun of hin affaru akkamitti na gaafata kun jedhee tanan jira miti hafuura waan ta'e tokko akkasumatti ilaalee tanan ayida sii galata deemtee tamma immoo akkana taate hidhee tanan hinuma na eenyu jedhe hamman deddeebi'ee too waan tokko jedhu baqa ma illim jedhe haafu baqa gaa'elisaa amma immoo kana deemte takkas goote naan jedhu danda'ama gaafannaan gaafii yoomaa farkaan qabu dhimma gaa'elaatiif kan isa qopheessu kan keenya immoo biyya akkaataa dubbisanii maal jedhani keessumaa gaammaa ni faarfattuudha waan ta'eef akkaataa guddaadhaan eegama wantichi haalli isaan danda'amu asii lola jira achii lola jira wanti narratti caanaa jira waldaan immoo dhimma kana na harkaa fuutee itti gaafatamummaa hin fuune na harkaa. Fuune yoo jette har'uma kana jechuun jireenyatti nu jiraachiseera miti waaqayyo guyyaa naa kenneen na dubbachiisaa jira ani amma kan ofii kootoo hin ta'in dhaloota na booddee jiraniifillee barumsa gaafan ilaaluu deddeebi'ee na gaafatee waaqa kadhadhe baqaa nan hafa malee neerumu kanatti jedhee tanan murteesse in heerumu hin jedheen anis akkasumatti hin hafa malee hin fuudhuedhe haftu hafta malee hin danda'amu wanta akkasii jedheen tajaajila gara xiqqoreen cinnii kanan deeme paaster Nugusee Gabbataa kan jedhamu isaan faanan deeme faranjii wayii biyya kanaadaatii dhuftee eelmaa jedhamti faranjoonni biraa dhiironni jiru ishiin dubartiidha kattaatti mana barumsaa macaafa qulqulluu barsiisu dhuftee ishiinis carraa sana arganne xiqqoreen cinnii irratti konfiraansii guddaatu godhame taaddalee addunyaa jedhama nama raajimeessa tokko nama cimaa wayii amma daariyaan qaaleyooti yoo ta'e amma gara jamoo jiru. Isaanillee achi jiru yeroo calqabaatifan isaan arge coggaarraa kiyyana dhukkuba yerootti tajaajilli duraa kan shiiti jedhee coggaarraa kiyyana dhukkuban jedheen taaddalee kadhadhuuf meedasiin coggaarraa na dhukkuba jettee jedheen paasterii ishee naa kadhate yeroo naa kadhatu waa'ee coggaarraa kee fayyuu isaa miti waaqayyo kanaan jechaa jiru waan dhimma gaa'elaa ilaalchisee kana nama akkana diddee nama kana immoo natu siif kenne naa baadhu siin jedha waaqayyo. Hindee hin jedhe maal jechuudha waa'ee eenyuu keenatti haasa'an jiru waaqayyo waa'ee coggaarraa keetti safayyuuf miti waaqayyo immoo isa kana naan jechaa jira namichi aniyyuu anaanuu yeroo calqabaatti wola gara argaadhuma jaattiyyuu wajjinillee afaan jijjiirranne naasofne hidhee tana waan isaa wallaalee yeroo biraas isuma deebi'ee isa xumuraa qoromsi gurguddaan si muudataa gara biyyatti dhalatte sanaan baafamtaa gara biyya tokkoottan si geessaa. Baay'ee ani jedhe guddistuu ijoollee yeessaa baay'een si godha sooraa otoo hin ta'in saaran si taasisa siin jedha waaqayyo muudannoo sana keessa dabartee garuu eebba gurguddaatu fuula kee fuuldura jira qoromsi si muudata nama kana immoo numatu sii kenne nama kana naa baadhu sittan kennadhee siin jedha waaqni jedha maaf hin baadhu hin jedha akkanuma hidhee tanan isan garaa kootti jedhu nafaan hin baase hidhee mataa koo raase. Kamittan baadha nama ba'aa na barbaachisa anaan ba'aa ganaa na barbaachisa nama na baatu na barbaachisa malee muktiyyuu namniyyuu muka baala qabu jalatti boqotaa kamittan nama inni waan qabu waan qabu maatiin nu deeggaru hin qabnu akkamittan gaa'ela isaa faana dhaaba yaa waaqayyo ani tuffachuu nama kee tuffachuu koosoo hin ta'in maal gochuu hin danda'a maal hin godhe eenyutus immoo iddoo kana dhaabatee abbaan koo hin jiru iddoo kanaan na ga'a waldaan na bukkee dhaabattoo jirti. Kan jedhamu anaaf gaafii gurguddoodha deebi'ee otoo wallaansoo kana qabu achii dhagahee deebi'ee yeroo sanatti carraa
ala deemu dubartittiin isa fudhadheen deemaa jettee waan tokko tokko baay'ee na jaalattee bakka tajaajila koo hin eegsifatti. Waaqni otoo siif hin eeyyamin deemuun hin danda'amu kan jedhamutu jira. Waaqni kana jedhe naannan nan sodaadha baay'ee waan ta'eef isas nan dhiisee deemuu ishii faanas nan dhiisee ittuma fufee tajaajila koo ittan fufee deebi'ee bakka toleen jedheen akkamitti ta'uu danda'a jennaan anaafis namni na deeggaru hin jiru waan ta'eef innaan akkamitti godhachuu dandeenya bakka garumti kan keenyaa kan kooti. Wanta kanatti hirmateetu uummatuma irratti qaala kidaanii nuuf godhanii inni gaafa nuti walii gallee to'achi gaafiin kun isaaniif dhiyaatu waldaa yeenaan jedhan nama gurguddaa nama sooressa meeqa diddeetamu immoo hiyyeessa hudduu qullaatti amma kana filannoon kee immoo kana ta'e akkamitti kanatti seerumsiifna akkamitti kanatti heerumtaa akkamitti kana filatteeti jedhan maal gochuu hin danda'areen jedhe hiyyeessa yoo ta'e hiyyeessi sooromuu hin danda'a. Kadhataa tokkotu lafa gabaa wayii ta'a battuulee jedhama akkanatti achiin kawwachumaa iyyee kadhata isumayyuu yoo ta'e waaqni naa kennu maa gochuu hin danda'u akka kiyyattis akka filannoo dasiittis sargii dasii galataati jedhanii xiyaaran qilleensarra lafarra soo ta'ee biyyee ani tajaajila hundutti hirmate bayeessaa garuummoo akkasitti hin dhufne wanti isaa akka kanatti dhufe maa gochuu hin danda'uuti isinumti naaf mirkaneessaati uummatatti naa himaati naa godha abbaa. Koo du'e isin an qaba waldaadhuma kan inni laalladhaa silaayi gaa'ila kootin nagaa'an jedheen aayi kuni nuni laallatu nama gurguddaa meeqa diddee kana gana yeessa minaamina innaan nan barbaachisuu gaa'illiin jedheen zimna jalaa jedhan maali anin guddannee gaa'ilaaf hin geenyeen jedheen zimna jalaa jedhan ganaan guddadha moo gaa'ilaaf hin geenye moo gaa'ila nan barbaachisu maal jechuu keessaniin jedheen. Moo dhimma kiyyatu isiniin ilaallatu ani dhimmi kiyya isin galchaa yaa se'ee amma immoo dhimmi kiyya akka waan isin hin galchinetti innaan hiyyeessa innaan hiyyeessi waa'ee iyyummaa rakkina hin qabu garuu gaa'ila kootiin nagaa hin jedheen nuti kana keessa harka keenya hin galfannu jedhan maaliif nuti harka keenya kana hin galfannu baluma diddee innaan kana diddee ganaa gaddeebitee kanatti innaan aayi isin hin galchuu dhimmi koo innaan eenyedhan. Namoonni bira amma gara gooftaa deeman jiru namoonni lubbuudhaan jiran jiru ammas waan eenyu jedhanitti heerumteetiin bakka akkasitti eenyu jettee miidhamte fedha waaqaa malee kan jedhanis jiru fedha waaqaa ani bakka hin beekutti beeka lola jirus beeka waa adda baafadhee beeka isa booddee bakka isaanii didanii akka gootaniin jedheen. Faarfattoonni jiru jechuun akka waan tokkootti wanti isin barbaaddanii nama caalaa gitaara kana na bira jira gitaarri immoo fudhadheetuma mana barumsaa soggaan na gudhaqa isa kana waan ta'eef isa kana isiniif anan ergaa heeruma kiyyattan deemaa nan heerumaa maatii kootiin wal barsiisa tanan itti heerumaa baqqaa kanuma deebiinsaan jedhee nan heeruma baqqaa nam tokkotti ni heeruma nama lamatti isin heerumu kan biraatti seenyuun jedhu sargii godhachuu yoon baadheenni dhaabadhee hafuun qabu inuma ni heerumaa. Bakka kanumaan jedheen hiyyeessa soo ta'e nan deeme bakka nama sana walii gallee wantoota na barbaachisu naaf godhee ofii keenya fuula waaqaa fuulduratti waan jennu jenne kan waadaa sanaan hin jijjiirre onni waadaa sana jijjiirre iyyuu waadaa sana kabajeetuman jira amma ammaatti ani mana tokkicha kireeffannee gallee manuma barumsaa sana bakkumaan baradhu sanatti gitaaricha fidee dhufee noodhaa gitaara keessan gaafa guyyaa walitti nu deebisee jennaa gaammasitti oodhaa gitaaricha jedheeni kaadhima kiyya kana wajjin dhufee maatii kootiin wal barsiisee obboleettiin kiyya tokko miinzee kan na kadhatte jirti goddanyaan kiyyaa miinzeellee ishiidhaaf ta'ee ishiidhaaf uffata finnee dhufnee gara ishiin hojjattuudha wajjiniin tajaajila faarfattuudha amma gara buraayyuu jirti shukkaarii fufaa jedhamti. Isa booddee isuma wajjin dhufnee maatis barsiisetuman baqqaa deebinee gara mana barumsichaatti deebinee mana kireeffannee isa booddee dasii waan akkasii goote kan jedhu namni itti matan namni icitii itti matanii too'ee waa namaa furuu danda'u waan hin jirre fordaa koo caalammoo kan naxxaanuu danda'u hin jiru jedheen namoota isaan kaan dhoksee gasii baay'een isaanii nakumatan achi kan jiran jechuudha namni amma iddoo kana jiru jira otoo dhimma sana nutti himtee raatteenu ati kan waldaa tokkoo duwwaa miti. Awwaldaa abiyyaata kiristaanii yookaan waldaa tokkummaati waldaa hunduman tajaajila ka kanaaf dhimma kana otoo nutti himtee raatte nuti ofii keenyaa yoo waldaan sun didda sii gochuu hin dandeenya turreennaan ani ijoolleedha nan sodaadha wanticha kana waan baramaa miti waan ta'eefi
achi baqaa ija namaa duratti kuni bara sagaltamii sagalii baqaa baanee hin deemne achi sagaltamii saddeet ganna isaa wal barree baqaa barumsa koo gara kutaa 10 darbee galmaa'ee dhiisee hin deeme. Innis barumsa kutee hin deeme Ambootti galle. Ambootti kireeffannee gara Cariitti galle. Isa booddee waldaa Biraana Kiristoos lakkoofsa 2ffaan achi jiru. Amma gaa deeme baqaa biyyaa mana tokko keessatti abbaa manaa fi haadha manummaa jenneetuma deemne. Gaafa iddoo sana jiru namoonni achi nu beekan biyya sana hambollee dhaqee tajaajileera waldaa Biraana Kiristoos lakkoofsa 1ffaa waan ta'eefi sirriitti na beeku. Illiinaa koo keessa baay'ee baqaa natti dhaga'amee isa kana nan taa'a jechuma. Garaatti baadhee garaatti naafan ijoolleen kun ijoolleedhuma isaanii Abdiif Israa'el jechuudha. Waaqayyo obboleessa haati isaa deesse hin qabu inni jechuun waan abbaan isaa hedduu qaba. Inni mucaa dhiiraan argadha obboleessa waan inni hin qabneef waaqni mucaa dhiiraa naa kennaa jedha. Ani immoo obboleettiin kiyya ishiin tokko ittiin sunuu akkas na jalaa taate na jalaa dhukkubsatte waan ta'eefi durban jaaladha. Ani immoo ijoollee durbaa durumayyuu nan jaaladha. Anaa immoo durba naa kenna garuu akka ati jette siifaa ta'u naa booda naa kennaan jedhe. Isa booddee garaatti baadhee gaafa sheekii gara dhumaa ta'u ijoolleen kun dhalatanii bar 99 naasee bultee 15 fakkaate sanii bultee 15 waan akkasiiti Ambottee barkumeen fuundura isaa jira. Lakkuu ta'anii dhalatanii waaqni anas isas garaa nan qannee waaqni homaayyuu hin hir'isne jechuudha. Isaafis obboleessaa kennee fi anaafis obboleettii kennee akkaataa kanaan gara kanatti dhufne. Isa booddee waaqayyoo isinirraan barbaada dhiiga mucaa kootii isinirraan barbaada jedhee gara waldaa sanatti horii isaa gurguddaatu ta'e durayyuu immoo waa itti dudubbatamaa ture. Gara sanatti raajimeessi wayii dhaqee waattime isa booddee na barbaacha dhufan otoo isaanii hunda'een barbaacha dhufanii baqaa na biraa deemaan jedheen. Namootatti akkaataan ittiin ergaan suni ga'e dasiin nama waaqan beekne wajjiniin baddee kufaatiin taane kuftee waaqa dhiiftee hin jirtu biyya lafaatti deebitee jedhu. Ittuma fufanii iyyuu immoo wanti duute jedhamu iyyuu jira. Akkanan hin jirretti biyya lafaarratti wanti haasa'amu waan hedduutti ture. Gaafanan jireenyatti jiraadhee dhufanii ilaalanii nama biyya lafaa itti deebi'e yookaanifis immoo nama waaqa hin beekne amanaa an hin taane wajjiniin jedhanii nama hunduma biyya nani tajaajile herga isheetis kunoo akkas akkas taatee tajaajiltoonni nani wajjin tajaajilullee tokko tokko waaqni nabsee isaanii amaaruti. Dasiin galataa kunoo akkas akkas jedhanii namoonni jedhan jiru namni muraasni xinnoo wayii isaan xinnoodhuma jedheen isa. Namoonni immoo baay'ee garaan isaanii garaa Kiristoos ta'e immoo baay'eetu jiru dachee kanarra guutanii uumaa na qaqqabuyyuu baatani nama hedduun qaba. Nama gooftaa kooti nama waaqayyo keessa jiru. Isaan na hordofanii iddoo sanatti na barbaachas godhaniiru dhufanii na barbaadanii na gaafatanii faarfattoonni na gaafatanillee jiru dhufanii na ilaalan iddoo sanatti. Namoonni kaan immoo waan otoo fuulduratti deemaatii jirtuu duubatti deebiteef keessumaa tajaajilaa wayii nan tajaajila jedha garuu gaa hin galleef jedheen niiseen. Silaaluun dhufe naan jedhe macaafa qulqulluu baatee deema. Ijoolleen ishii baqaa jechuun miilli fiyeenyuu isaanii kan waliin beekamne kanuma ijoolleedhuma qirtsii hin qabne wayii deesse waaqatu adabee. Sababni isaa otoo fuulduratti deemaa jiru duubatti waan deebiteef waaqni adabbii kana ishiitti kenneeti. Ijoolleedhuma baqaa kan ishiin deesselee jedhaniiti hin abaare waaqni jechaa jiru waan ta'eef jedhee xiyyaafatee dhufe ol seenee nama lama ta'aniitiin dhufanii inni tokko numa laaluu dhufe inni sun immoo akkasiin dhufe. Gaafa kana ijoollee lafatti ilaaleetu ijoolleen akka amma magaalaan kana miti baay'ee bareedu. Baay'ee gurguddaadha. Lafatti ilaaletti akkas innaan wangeela kana baattee deemtamoo saaqxee dubbisaa jirtaan jedheen hin lallabdaatiin jedheen eenii naan jedhe hin dubbisne sirriitti dubbisiin jedheen waaqayyo naan na eebbise malee naan abaarreen jedheen waaqayyo naan ilaa lakkuu ilmoo akkana fakkaattu fayyaa kan mudoo tokkoon qabne naaf kenne waaqayyo kaasaa naa kaffalee naan. Waaqayyo gatii koo naa kaffale malee gatii nan dhabsiisne lakkii akkas miti
haasofne akkas miti nama waaqa beeknetti sin heerumne namuma waaqa beekuttan fuudhe tokkichuman fuudhe lamas hin fuune abbaa manaa tokkichattan heerume ijoollee akkanaammoo waaqayyo naa kenne kanaaf ergaa kanaa baqa ergaa amma fidde kana isa kanaan jijjiiriti dubbadhu atillee sirriitti hubadhu boruufiyyuu hin dogoggoriiniti waaqni nama abaaretti miti kan kennu dhalaa nama eebbisetti aanna mucaa tokko argachuudhaaf akkasitti kadhattee argatteen immoo lakkuu na badhaasee kanuma ergaa keenya jedhi kanarra naasayin haasaa biraawoo qabaatte maleen jedhe namoonni akkasitti dhufanii wantoota tokko tokko jedhan jiru ani abdii kutannaanis na keessan jiru hoggaan ammaa beekee tanan hoggaan jedhu gaa'ela akkana barbaachisu beekeen namni naa dhaabatu waan hin jirree kanan malee dogoggoree waanan itti gale miti dhimma gaa'ela yoo ta'e. Namoonni baay'een akkasii ammallee eenyuu jettee jirti ammallee tajaajilatti hin deebine isuma tajaajilaa jiruyyuu akkami tajaajila keessana maal gootee inuma dhiifte moo jedhu eessa jirtu biyyuma lafaarra turtanii jirtuun jedhaan namoota beeku fageenya irra jiranii lakki maaloo isiniyyuu infoormeeshinii homaa quban qabdanii hin dhiifamu tajaajilli hin dhiifamu waaqayyoo hin dhiifamu jireenyi kiristoos wajjin itti fufaadha malee amma lafa kanarraa deemutti hin dhiisu. Kan jedhu itti fufee jira isa booddee waldaan koo baay'ee isaanitti dhagaamee boo'anii uummanni nuu fida mucaan keenya amala akkasiin qabdu rakkoon isin gidduu jira nuti immoo gaafachuu qabnaa fida nuu fida jedhanii nuu fida dasii arguu barbaanna jedhanii yeroo sana yeroo isaan dhufan hin deenye baqqaa hoggaan daa'ee boodan dhufaa waan gootan gootanii amma immoo maal gochuuf akkam gootanii saba kana keessatti waan hin taane odeessitanii amma immoo akkamiin fayyisuufi. Jedheeni diduudhaan naan hin danda'amne yeroo nani da'us erganii bagasiikee nama tokko naaf erganii bagasiikee naan jette waldaan koo achi jechaa dhagaa waaqayyoo egaa waa dubbate waaqni namaa dubbata namni namaa dubbatoo dhabame waaqayyoon dubbata waaqayyo nama isaas hin dubbisaa namaaf dubbata waaqayyo eenyumaafuun dubbata waaqayyo sana booddee ijoollee lakkuu kana dugdatti baadheen. Inni hojii mana rifeensaa hojjeta gaama barumsa dhiibnee rifeensa sirreessuu dandeettii cimaa qaba mana rifeensaa hojjeta qixxee namaa hojjeta isa hojjechuutti jedhee kan isaa waldaan hin erganiif barreessanii kan koo immoo kootti hodhanii ijoollee nama naa qabu waan hin jirreef tokko dugdatti baadheen tokko harkatti baadheen makiinaa lixe giincirraa makiinaa isa dabarat qabatu akkasumatti baadhee namoota naa harkaa fufuudha. Torban tokkoon guute gaafa makiina irraa bu'u biyya kootti galuudhaaf nama namaan darbee qomaaf duuba fuulduratti baadhee gara biyyaatti galee isa booddee baqqaa waldaa kiyya gaafan iddoon itti dhaladhee ayyaanas argadhe waan hundumaa kabajas miidhamas itti argadhe sana ga'ee na simatanii yeroo naaf kennanii gaafan waa dubbachuudhaafan achi ba'e waanuma akka boombii fakkaatu tokko natti fakkaata keessa kooti waaqni akkan isan dubbanne gidduu naa gala. Gaafa isaa yeroo naaf kennan baay'ee natti dhagaame saba sana baay'een jaaladha kan na miidhe garuu jaroota nama muraasa waan ta'eef waan akkasii ta'uu qabu wallaala ta'uu danda'a wallaala dheen bira darban wallaalani malee isaanis hin jaalatu tajaajila koo waan hundumaa hin jaalatu akkasitti isaanitti hin dhagaamne ogas dhaqee tanan yeroo naa kennanii guyyaa sanbataa hoggaan achitti ba'ee to'i nagaan siniifaa ta'u baga jiraattan gaafanani jedhu uummanni sun amma ammaatti jakoo dura sammuu kiyya keessatti suura kaafamanii jiru. Iyya akka nama boollatti darbatanitti iyya duwwaatu mana guute boo'icha isa homaa waa deebisuun hin danda'amne wayi homaa otoon ani dubbatiin ol ba'ee hoggaan nagaa gaafadhu isa booddee anis nan boo'ee baqqa tokko otoon saba akkanatti na jaalatu saba na simatu kanarratti waan tokko miidhamtuu yoo ta'e dubbachuun natti hin jiraatu baqqa fudheetuma inumaan bu'ee taa'e isaan baqqa jedhanii isaan ofii isaaniitti jaarsoliin ka'anii nutu balleesse. Dogoggorri nu bira jira amma immoo gaa'ela kana ofii keenyaan sirreessinaa fi lafa nuti bira ga'uu dandeenyutti bira geenyaa bakka nuti bira ga'uu hin dandeenyetti immoo dogoggora mataa keenyaati waan ta'eef sabni kunis bodeettiin ishiinis namoonni biraas waaqni nuufaa dhiisu jedhanii saba sana tararra gaagga'anii anaafillee xalaa barreessanii waldaanboo lakkoofsa lammaffaatti sirreessa fi waan humna keessanii oloo ta'e immoo waan goonu nutti maa jedhanii. Na eebbisanii maal jedhanii akka nama intala haadha biraa galtuutti deebisanii nagashanii indagana nu kunuunsanii iddoo sana amma jiraanne baqqa gara magaalaa Buraayyuutti dhufne xinnoo muudannoo karaa maatii isaa haadha isaa nu bira dhufte utuma nuti nagaadhan jiraannu baay'ee na kunuunsaa hamma qabuun hamma waan gochuu danda'uun
gaayilli kiyya kuni gaayila waan inaa kenne gaayila sirriif sirriidha jedhee garaan koxxamana. Qabeenyatti namanne jaalala jiruufi tokkummaa qabnu sanatti anaman. Yoo jilbeeffanne fuula waaqaa fuulduratti faarfataadha inni soolo zammaariidha. Kiraara hin danda'a, maseenqoo illee hin danda'a, waashintii illee nafuufaa kabaroo illee hin danda'a. Faarfataa dhuunfaa qaba. Amalli isaallee baay'ee bareedadha ka. Maal godharee isa kaleessa oo dhoosinee yaraadha oo jenne guyyaa keessa wanti yaraa nama godhu namatti dhufa. Namni ija guutuu qabaatee dhalateetu iji isaa badee guyyaa keessa ballaa jedhama. Luka qabaateetu muudannoo guyyaa keessatti lukti gaafa citummoo naafa jedhama. Kanaaf amma nama waaqa hin beekne nama akkasii nama hamaa nama akkasii ta'e gaafa diinni akka ta'e godhee gara biyya lafaatti isa deebisu jechuudha. Malee nama akkasiin turre deemsa akkanaa waliin deemne harmeen isaanii garuu baay'ee diinni itti fayyadamee baay'ee nu qoraa turanii baqqaa dhufanii baay'ee nu jeeqan humnaa ol. Waan hin baay'ee jedhu keessaa ani yeroo sanatti anis ganaa amaatii ta'uufan jira. Amaatis arge. Ani akka kootti warri dhiiraas dhiifama naafaa godhani amaatii jechuun anaaf baay'ee natti ulfaata. Akka kiyyatti namni hundiyyuu akkasumas si'a. Akkasumas si'ee tanan ijoollee kiyyallee of eeggannoon godhaa fi gaafa isaanii eenyuu godhanii akka amaatiirraa of eeggataniin jedha yeroo baay'ee isaan bira taa'e. Miidhaman ofii kiyyaa akka malee miidhame sana jechuudha. Gargar baatii tokko jedhee wantoonni jalqabechirraa jalqabee nu bira taa'anii nu gargaaru jenneetuma isin gargaarra jedhanii fidanii. Baqqaa tokko lamannee maaliif akkas jaalataa maaliifiin jaalattaa jettee dhaltee oo maaliifiin sirrii miti yaati manaa nama tuffattii booddee dhugaa kanatti jaalatan yoo reeban yoo akkas godhan malee jedhaniitu gorsu. Maali yaayyoo isin reefu argitan reefu argattammoo sa'aatii yeroo itti mucaa ofii gorsan amma miti namni qabeenya nama dhaalchisu yoo dhabe maatiin qabeenya nama dhaalchisu yoo dhabe yaada gaarii nama dhaalchisa yaada nama dhaabbachiisu yaada namni ittiin ijaaramu nama dhaalchisa malee hammeenya nama dhaalchisuuti isin maaliif akkas gootuun jedhaan waanuma faalladha baqqaa yeroo mara maaliif garuu jedheen guyyaa tokko waan yaaddadhu keessa baay'ee keessi koo na miidhamee tanan caalaa haadhuma keetii garuu fixxeetuma beektaa haadha kee ta'uun jedheen haadhi kee akkamitti anarratti sirratti yookaan ifis immoo ijoollee dhalatan kana akka nuti addaan baanee. Ijoollee abbaan qabnee fi haadha hin qabne addaan bittinnaanee akka godhamu yaalu fixxeetuma beektaa haadha kee ta'u hin jedheen. Achii baqqa obsiyaatii diinata akkana godha amalli ishiin dhiifne baqqa jedhee otoo ishiin nama ta'u taate maaliifii nanan iyyuu guddina akkanaa eenyu jedha waan baay'een sana jalaa miidhamee canaaggafamee ammas baqqa eenyudha jedhee ishiidhaan wal loluu kana gidduutti baqqa jechuun afuurri sun dhaqee too'ii moo'atee. Gara iddoo sanatti lolli gurguddaan ta'ee waldittiin hin beekti baay'ee ofirraa gashaayii maaloo jaartii kana gara ofirraa gashaayii nuun jedhu gali yoo jenneen baqqa ishiin jettu humna nu caalte nutis xinnooshi gaa wallaala qabnaa hin agarree yoo nama akkasiyyuun se'uun amaatiin akka bakkaadhaa namaa bu'u natti fakkaata waan ta'eefi akkasiin se'uu natti ulfaate baay'ee abbaa manaa koo kana jaalladhe haadha isaa jibbuun naaf hin danda'amu jibbii akkas godhi jechuun hin danda'amu. Immoo gochuuf immoo diigamsa mana kootii diigamsa jireenya kootii diigamsa afuura na keessa jiru nan arga isa kana ofirratti murteeffachuu dadhabuu kootiin miidhamni narra ga'eera. Baqqa manni koo gara diigamutti gara kufuutti dhufee isa booddee ishiidhaanis walleenyuu jennee too'i gara magaalaa Buraayyuutti galle baqanneetuma isatu nu dura deemeeyyuu naan loleeti. Waan harki isaanitti hiixatu miti ija isaatiin ol jedhee na laalee sagalee guddaa kan hin dubbanne na reebe. Tumii sana gaa baqqa eenyu jedhamee na rukutee anillee maaliif wanta akkasii akkamitti ta'a namoota waan gaarii nurraa dhagaan gidduutti nurraa kuni waan hin baratamne jedhee isaan kana godhanii hin deemanii. Ani ijoollee kana qabadhee ji'a tokkoo fanachee hafee boo'icha guddaa lakkoofsa isaa faarfannaa lakkoofsa lammaffaa sanammoo. Waldittii maqaa waldittii Amboosanaan nu rabsan amma tokko isaanis nu gargaaranii baa'isneetu rabsine Eeliyaasittan kenne. Iddoo sanattillee faarfannaa sana akkuma mana faarfannaatti rabsetti otoo qarshii isaallee funaaniin deemen. Qarshiin sun tokko otoo deebi'ee too'i waa harka keenya keessan galiin akkuma bittinnaatti hafee maastira saaduu waa harka keenya gale kanan ittiin bilbila Nookiyaa tokko birri kumaaf waan ta'een isa bichaan bitadhe. Kanarraa
gara sanatti yeroo gallu gaa baay'ee nutti ulfaate. Magaalaan Buraayyuu manni isaa kiraan isaa ulfaatadha, jireenyi isaa ulfaatadha, ijoollee qabannee jirra. Isa booddee mucattii ishee kanallee garaatti reefu naaftee jirti. Diboraani hojiin abeenni baqa qormaata hammana hin jedhamnes akka abiddaa boba'u keessa seena. Isuma faanayyuu amma hojii dhabee olii gadi makaraa meeqa nyaatutti. Goddanyaan kiyya tokko jirti mana kiraa wayii xinnoo tokko nuu kireessite iddoo sana ishiitu wayin isheet jedhamti, wayin isheet ejjataa jedhamti. Yeroo nuti baay'ee dadhabne waan tokko tokko nu dhibu baqa nyaatas biddeenuma gogaa wantoota garagaraa nuuf kenniti. Ani garaatti baadhee yeroo hin jiru amma xinnoo ishee gara ji'a jaa eenyu jedhutti baay'ee na dhukkubaa nyaata fudhachuu hin danda'u. Yeroo jireenya isaan kana garaatti baadhee jiru baqa waan tokko rakkina iyyuu nagarre isatu na kunuunsa. Amma gaafa midhaan nyaachuu danda'utti waan na barbaachisu sana naaf godha. Yeroo sana immoo farkaan qabu obboleettiin hafuuraa na bukkee jirtu kun amma waan na gargaaruu dandeessu na gargaarti. Otuma haala akkasiin jirru ishiin illee dhalatte isa booddee hojii wayii argate, hojii calqabe nama biraa hojii mana rifeensichaa argate hojjechuu calqabee waan tokko tokko xinnoo ishee amma tokko itti adeemne. Waldaa Biraana Kiristoos kattaa isa Gizaachuunfaa keessa jiran sana reefu calqabu isaan faana calqabne maskiida bukkeetti garagadaanu. Otoo isin azirtaniin kophaa koo taa'anuun jedhe Gizaachuun. Achii baqaa isaa wajjin kadhachuu calqabne waldittiin illee achii baatee amma waldaa guddoo taatee jirti. Achuma keessatti guddanne kiraara kirrii 10 qabanne. Kiraara kirrii 10 sanallee isaaniif kennee faarfattoonni yeroo sana waan qaban faarfattoota taqwaaqamne wajjin hin jiraannu keessa. Egaa yeroo tokko tokko namni qabeenya hin qabne seenaa hin qabu natti fakkaatan. Namni qabeenya hin qabne sirumayyuu seenaa hin qabu. Soorummaan baheessuma hin jedha. Maali yoomaayyuu dhabanii waaqa qabaatan oggaa namni jedhu dhiisadha. Seenaa kan yaadatu tokko waaqatu seenaa namaa yaadata. Nama waaqaa isa gad fagootti waa beekutu seenaa yaadata malee namni seenaa hin dubbisu. Nama har'a wajjiniin jiru wajjiniin eenyu jedha. Seenaa wangeelaa lafa duwwaa irratti, lafa onaa irratti, bakka namni dhaquu hin malletti anatu ergama. Deemsa hin dandeessiedhu. Deemsa nan danda'an. Ammayyuu deemsuu nan danda'an. Amma lafa baadiyyaa eenyu deemuu hin dandeessedhu. Nan naqaaf duuba laalu, nan naqaada malee naqu hin jedhu. Bakka fe'atti amma yoo na ergame lafti nan dadhaba jedhee dhiisuun jiru hin dadhabus. Yoo hin dadhabe foontu dadhaba, hafuurri qophaa'aadha. Iddoo sanarraa kaasne baqa booddee hojii tokko tokko wantoota tokko tokko calqabame hafuurri sun nu hordofuu calqabe. Hafuurri dura achitti eenyu jenne suni nu ergame dhufanii waan tokko tokko baqa walitti nu bubuusutti taa'ame. Ishiin jedhamee odeeffannoon garagaraa wantoonni garagaraa ture gurri isaa banamee dhaggeeffate. Anattis fidanii waa haasa'u baqa oduun sun nu miidhaatii dhufe oduu sana yeroo nani gaafadhu baqa jechuun deebii gahaan kennuunis yaanni isaa baqa jijjiiramaa maal jechaatii dhufe baqa yaanni keenya addaan fagaachaatii deeme. Isa booddee innis hojiis babal'ifachaa, yaadas babal'ifachaa, michootas babal'ifachaa, wanti hundumtuu baqa biyyi lafaa simannaa babbareedaa gochuufitti teesse affeerra. Dubartoota biyya alaa deeman kanallee daldalaa ta'ee hojjechuutti jedhee baqa isarraan ka'ee mana keessan jiraa, imaanan kun inaa harka jiraa. Yeroon tajaajilee asii as deebi'u waan baay'ee isaan na miidha. Gaduman deemaa hirrachaan dhufe ammoo karaa dhimma gaalaatiin fidanii dhufanii waan tokko tokko natti odeessu. Immoo iftoomina ifadha yaanni koo nan gaafadhaati abbaa ijoolleeti. Akkamitti hamatamtaa? Sababa maalitiin waan akkasiisiin jedhu? Dubbiin waaqaa nu harka jira. Kaleessa akka kanatti jireenya kana finnee dhufne. Atis jireenya kana hunduma muudannoo gurguddaa qabda keessa dabarsitee fiddee dhufte. Dhimma gaalaa kana kan walitti nuyi dhe kan nuuf dhaabatee giddiidha wal fuutan malee jedhee walitti nuyi dhe hin jiru. Nuyii fi waaqatu walitti nuyi dhe waan ta'eef, jaalala waaqatu walitti nu fide waan ta'eef amma immoo ijoollee qeenya qabna. Ijoollee waan nuu kenne ijoollee guddifanna. Waa waan nuu kennan ijoollee keenya guddisnee borummoo ijoollee keenya jireenya kana dhaalchifna, guddifnee nama taasifna. Qabeenya waan nuu kenne kana malee waan akkas akkasiin barbaachisumee jedhee waan tokko tokko itti haasa'an ture. Amma na dhaga'utti na dhaga'e baqa isa booddee amma dhaga'u irra darbe ta'ee ishii kana qoricha fudhadhee baqa akka addaan siquuf da'umsi. Wal irratti na jalaa ta'e baay'een miidhamaatii dhufe baqa qaamanis miidhamaatiin dhufe jireenya miidhamaatiin dhufe namni nu yaaddatu hin jiru kaamma jireenya
gadi bu'aa keessa jirra. Baqaa isa booddee mucaan kiyya ishiin kun garaatti otoo nana finne hin beekneen akka garaatti naafi qoricha naddaan kute. Qoricha kuni na kuffisa karaa irratti na kuffisa karaa makiina irra ugaan deemu na kuffisa. Dhiigni keen jiru waan ta'eef qoricha kana hin danda'u innaan qoricha kana fudhachuu addaan kute. Baqaa mucaan garaatti naafte. Gaafa kana kan jirru mana kiraa keessa. Inni yaada isaa isaa itti adeemu sanatti fufee michoota biyya lafaa keessaa argate akkuma deemas wangeelli jedhu sana gaafa kuni ta'u dhugummaa isaa gaafa hin beeku baqa humna kiyyaa ol dursa isaayyuu waanan jibbu waan sadiin itti dhufe otoo inni itti dhufe abbaa manaa haadha manaa duuba jechuun waa godhu. Wal shawwaduu isa jedhamu tokko jira miti fakkeessu hafuura fakkeessu hin jaaladhu. Akkuma wangeelli jedhu sana namni du'aa fi ejjatu gargar baasedha miti wangeelli. Kanaaf inni kuni namni haadha manaa tokkitti wajjin tokkicha wajjin kan fulla'an isa kanaan inni barbaadu qulqullummaa akkasiin barbaada. Kanatu yeroo natti dheeresse nan filadha jedhee taan filannoon koo gaayoo akkana ta'u. Ammammoo hiyyumas miti maalis miti amanamummaan sirraa barbaada qulqullummaan sirraa barbaada jireenya kiristoos wajjin kana ijoollee keenya jireenya kana xoofaati imaanaa harkaa qabnu kana galmaan akka geenyu isa kanadha. Sooromuun jireenyi inni waan biraati hin danda'ama salphaadha namni fayyaan itti dhufa kanadhaan jedheen imaanaa sana walii galtee sana na jalaa diige diigame wanta sana immoo nama miti kan diige seexanatu inaafee diige. Jireenya koo baqqaan diigame durayyuu beekne irra miti durayyuu nama hin taane walitti dhamteetiin kun akkana taate akkana tattaate eegaa akka dasii galataa akka ishiin hin godhin akka ishiin nama hin godhin waan kanaaf iyyuu heeruma dafaate akkas akkas godhaa ishiin iyyuu akkas taate minaamin baqqa wanti haasa'amuu fi wanti godhame wanti narratti godhame faalladha. Kanaaf kana keessan darbee dhufee gargar baatiin maatii suni baqqaa hin bahee. Bayee yaalamuu hin dandeenye yaalameera jaarsa biyyaa yaalameera jaarsolii waldaa iddoo sana jiraniin dhimma isaa paasteriin faallee keessa turan paaster malkaamuu fa'a argamuu hin dandeenye inni qabamuu hin dandeenye diiguu waan barbaadeef jireenya kana mi'a manaa guggurratanii maal jedhanii bayee baqqaa isa booddee hiikuun barbaadadhee mana murtiitti hin gaafadheen immoo gaafanni ba'uusaa mirkaneessuun mana yaalaa dhaqee ulfa ji'a sadii ijoollee sadii. Dhalatanii lafa jiru kana wajjinan kassase kaa dirqama kaa boru maqaan hin taane wanti taane akkana duuba jirus nan beeka ana hafuurri qulqulluu natti maamma barbaadee yoo miidhamtuu ta'e inni keessa koo jiru suni ofuma isaayyuu miidhamee too'i miidhama keenya oolchuuf miidhamee waan ta'eef ana keessatti waraanama kaleessas anaaf jecha waan baay'ee isaa fidee har'as na keessatti miidhamuu qabu borus na keessatti miidhamuu qabu anaaf jedhee miidhamuu qabu ani yoo miidhame rakkadhee yoo rakkadhee. Umurri isaa du'a hin du'u fooniin hin du'u du'a lubbuu immoo du'uu hin barbaadu kanaafan qabsoo kana qabsaa dhaloonnis akka gaafa namni du'e seenaa namaa kaasuume gaafa jireenyaa baay'een hin kaafamu garuu baay'ee baay'ee kanan jedhu amma isinii fi namoonni isin fakkaatan jireenya xoxoon jiru warri na qaqqabdan waaqayyo isin haa eebbisu maatiin haalli isaa ta'uu didee. Irraa adda ba'uun barbaadade waan qoratamu qoratame maaliif maatii kee kana hiikuu barbaadde maal si goote maatii yoo qabdu maatii kee kunuunfattee guddifattu atamma yeroo sa'aatii alatti baatee deemtu jennaan lakkii jedheen hiikuu kan hin barbaaduuf amma jireenya ulfaachaa deema waan ta'eef qoricha qusannoo maatii fudhadhu jennaan diddeshiini ani immoo ijoollee kana hunda kanarra danda'een guddisu ishiin dhaluu malee hojjattee naaf hin dabarsitu waan ta'eef ana nii kaa'e dheebbaa murtii fuuldura dhaabate. Itti deddeebi'anii qabanii waan baay'ee dararaa hidhamaas hin dhokachuu barbaadee namni isa kanaaf mana isaanii godhee abbaan murtii sun akka lammummaatti sin gorsaa akka seeratti garuu sittan murteessa kuni mana ofii nama hin diigsisu jedhee waan gorsu gorseera. Lubbuudhaan lafarra jira waan ta'eef du'ee amma lafarraan deemne waan ta'eef abbaan manaa kiyya kunis waan sobaa hin haasa'u yoon irraa hambise malee hin haasa'u. Waan nan hambisu garuu hedduu isaan jira isa kanaan maatiin keenya gargar gaafa bahu baqqaa garaatti baadhetanan jira waan ta'eef baay'ee miidhama guddaan miidhame dhiphina akkasii wanta akkasiin ta'a jedhee hin herreegne waan ta'eef
baqa rakina ratan kufi beela ratan kufi mana kira kafala chunda dabe namni nu argunjiru sila amma jia jaatna du kubaide mana ke sanci isefe waldaan ke nyashin katta walda biral agte ani thaso ani walda biras inangne mana ke sattan dararamaati ture erga mana morti tina ala kasitin tay baqa ay kun barbaade re amma danda me ya lingo dame danda mo dinan baqa gargar baane agar gare maati fedike tin maati ke digde jerani baqa gaalli kun digame oji dunfa da wanta e foji motuma mi te wanta e fonte no fe akka kutamuta e suni bakattar ganne rafudan nun qamnu seran no finkennu ani garatte badde injira wanta e fumu jette shi kana chuda gamma garatte badde tanan jira jollen kuni lakuda ga o gas lakuta un sanio barame se ga gadi bani jollette lakuda ani bariya isa bodde gargar bane hala barbaachisa ta isan nu finkutu baqa in okate barbaadanis nu qabani hal isa dandaamu dide baqa rakkina ratta kufaati adeem negaraatti baadde oton jiru rakkina beelli wantoonni hedduun sana mudatani baqa mana keessa ciise tana nafe mana kira mana kiricha yu kafalachuu dadamne achi keessa gara mana tokkootti ba'e baane naanno dorzoota giddu afaan saaniin beeknu bakkinnu tijirru sun gara gadaanu gara laga qarqaraa buraayyuu achitti galle achi achi keessa baane baqa gaafa gara mana ta'e wayitti baane manni isaa jijjigaa wayiti gatii isaa ilaalleetu baqa makaraan ittuma abaasaa deeme in beelofnaa in rakkatu ijoolleen koo anillee dararama gurguddaa isaan dararamaatii dhufee